ቆይ አንተ መቼ ነው አሰላም አለይኩም የምትለኝ naan jedhe nan rifadhe. Dhiibbaan isa jedhamu irra guddaa poolisoota musliimaatu dhiibbaa irra godhe. Ati akkam jettaa naan jedhan bultii kan kee filattamoo amantaa filatta naan jennaan. Inni ammaan tana yoo qabrii kana keessaa si baafne amantaa kan inni qabattaa naan jedhan. Soomana kana duratti shahaadaa jeetuma soomana kana soomanuu qabaa jee yaade. Yaadni kiyyanumaatu ijoollee musliimaa kan saahiba kiyyaatiin karaa amantii kiristaanatti afeeraadhaan yaada qaba. Daa'imati jallee fuutee masqalatti hiitee maal jettee. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa keessanii? Torban darbee sagantaa keessummaa biraatiin walitti dhufnee barnootaa fi bohaartii gaarii irraa argattanii jirtan jedhee yaada. Har'a immoo keessummaa biraa qabannee dhiyaanneerra. Kana dura nama tokkoof lama istuudiyoo keenya waamnee interview godhaa kan turre, har'a immoo namoota hedduu maatii guutuu qabannee dhufnee jirra. Maatiin kun eenyudha? Nama akkamii waan jedhamu kallattii gara isaaniitti isin dabarsee turtii bareeda isaa wajjin kan taasisnu ta'a. Hamma xumura sagantaa kanaatti nu faana bu'aan affeerraa keenya kan kabajaati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yoo akkana ilaalu nama afurtu na bira jira. Isinii jedhaatuma haasofna. Sanirraa akka hafe tokkoon tokko keessaniin hordoftoota keenya wal baruu qabdanii. Kanaafiyyuu jalqaba eenyurraa jalqabnu? Umriidhaan hangafummaa isinii kenninu immoo nama dursii amantaatti dhufeen hangafummaa isinii kenninu? Kanuma jalqabaa amantii islaamummaa irratti dhufeetti. Hangafummaa islaamummaatiin deemnaa jettanii? Eeyyee. Isintu wal beekaa waan ta'eef abbaa maluu ni kennaayyee. Hee, maasha Allah. Keessummaa keenya keessaa nama tokkoof maayikii kenninee jirra. Carraa isinii kenname kanaan ammoo eenyu jedhamtanii, eessa jiraattanii waan jedhu waa'ee keessanii gaggabaabsaa nu kaasan. Maqaan kiyyaa Baharuddiin Nugusee Daammanaatiin jedhama. Dhalootaan Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultuu magaalaa Baddeessaati. Amma immoo Galaan Siidaa Awash jireenya kiyyaatiin jiraachaa jira. Baharuddiin dura maqaa biraa qabdan jedhee yaada. Nan qaba, duraan nan qaba ture. Duraan naa baasa, na abbaan naa baase Awwichoo Nugusee Daammanaati. Amma immoo alhamdulillah Amma immoo islaam. Alhamdulillah, amma karaa Baharuddiin Nugusee Daammanaatti Rabbiin na jijjiiree jira. Maqaan keessanillee isinuma waliin islaamummaa dhufte. Ee, walumaan. Ee, maasha Allah. Islaamummaatti aga dhuftee hangam turteerta? Amma ergan karaa islaamummaadhaa Rabbiin na fide waggaa 10 Maasha Allah. gahee jira. Waggaa 10 jechuudha. Alhamdulillah, waggaa 10 gahee jira. Waan baay'ee yookiin waan bal'aa nu kaasuu carraa qabda jedhee yaada. Asumaanuu isin jechaa itti hafuuf moo si jechaa itti hafuuf wayyama keessan gaafanna waan ta'eef. Si yoo jettes rakkoon hin jiru. Ayyee, kam isin mijatuun itti deemna. Isin marti keessanuu yookiin immoo isin afranuu nama islaamummaa dhufe, nama islaamummaa dhufe ammoo nama kaawween tokko tokkoon interview goona. Isin bakka takkatti isin waamne, waan maal taniif bakka takkatti isin waamne waan jedhu kana hordoftoonni keenya gaafachuu danda'anii, maalitti walii ooltan? Dhala obboleewwan. Ilmaan haadha takka abbaa takka. Eewwa, egaa haadhaaf abbaan keenyas tokko murtee isaan irraa dhalanne. Bakkuma takka islaamummaa qabattan moo wal duraa duubaan Lakki qabattan? Lakki, wal duraa duubaan. Maasha Allah, nama afurtuu maatii tokko keessa haadhaaf abbaa takka irraa dhalate islaamummaatti dhufe jechuudha. Dabareedhaan eega islaamummaa qabachuun keessan hin dhufin, nama sitti aanee islaamummaa kanatti dhufeef carraa naa kennite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Keessummaa keenya ofii keessan nuunis hordoftoota keenyaanis wal barsiisime. Duraan Mabraatiin Nuguseetiin jedhamu ture. Amma alhamdulillah karaa amantii musliimatti dhufe Salahaddiin Nuguseetii jijjiiramu. Amma Sahaladdiin Nuguseeti. Amma Salahaddiin. Isin hundi keessanuu amantaa tokko hordofaa turtanii? Duraanii amantii kiristaanaa hordofaa ture. Kiristaana keessaa amantaa kam, Ortodoksii moo Pirootestaantii? Hanga islaamummaa dhuftee waamam turteerta keessatti? Waggaa 8 dabreetiin jira, waggaa sagalaffaa sana. Obboleessa kan kee Baaruddiin xinnoo walitti dhiyoo jirtanii jechuudha. Walitti dhiyoo. Tariitii gaafiilee kaawwiin boodarra deebi'ee akka itti fuftaa gaafii amma wal qabatee baay'ee waan hin qabuuf, nama sitti aanee shaadaa qabatee naa kennita, waan addaan hin beekneef isintu wal beeka. Eenyutu sitti aanee shaadaa qabate? Ani maqaan kiyya Addisuu Nuguseetiin jedhama. Amma immoo eegin karaa islaamummaatti dhufe booda Hamdii Nuguseetiin jedhama. Obboleewwan takka maqaan, maasha Allah, maqaa ajaa'ibaa ajaa'ibaa qabdanii. Maqaan keetillee akkuma warra kaawwinii si wajjin islaamee. Akkasuma iyyee. Islaamummaatti hanga dhuftee hangam turteerta laata? Waggaa 2. Waggaa 2, maasha Allah. Baaruddiin irraas jalqabee namni adda dumaan adda dumaan wal jala siqaa deemtanii jechuudha. Eeyyee. Maasha Allah. Dursa islaamummaatti osoo hin dhufin wantoota abiti baratte yookiin immoo wantoota islaamummaa dhufu kee dura beektullee, wantoota eega islaamummaa dhuftee argitellee tartiibuma itti deebina, hiriyaa yookiin immoo obboleessa kan keessatti aanutti carraa naa kennite wal barannee kaane waan hafe immoo itti seenne insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya kan dura Abbittii Nugusee jedhama. Ammaan tana garuu Salmaan Nuguseetti jijjiirameetiin jira, alhamdulillah. Salmaan islaamummaatti aga dhufee hagam ture? Waggaa 2. Obboleessi kee inni si dura dubbatee fi atiin, Hamdii fi ati walitti dhiyaattanii jechuudha. Torbaanuma takka keessa ta'a. Isin keessaa namni obboleessa isaa kan dura islaamii kana ilaalee dhufee islaamummaa dhufe hin jira? Tun isatu waamicha isinii godheeti moo karuma mataa keessaniitiin dhugaan islaamummaa isinii galeeti laata? Hundi keenya karuma mataa keenyaatiin dhufne. Laamna namni waamicha nu godhan jiru, garuu mataa keenyaatiin dhufne. Carraan gara keetti deebi'ee jira. Kamimee Baaruddiin amantaa keessa ture irraa hubannoo hagamii qaba? Maal beektaa? Amantaa duratti keessa turte Ortodoksii irraayyuu. Duraan dursee Ortodoksii keessan ture. Maatiin keenyas akkasumatti bakka akka isaan namarraan barre. Erga garuu if barree booda baay'inaan amantaa kiristaanaa kana keessa karaa amantaa akka nuti deemnu Sila maatiin nu taasisanii deemaa amantaa guyyaa ala adda irraa akka maskaana deemnu nu taasisan. Garuu nuti saayiboonni keenya irra guddaan musliima. Yeroo mana amantaa kiristaanaa maskaana gaafa deemnu sammuutti waa bakka waa hedduu sammuutti nu baraa deema. Maaliif amantaa musliimaa kana wajjin wal faana qabnee gisee ilaallu kamtu jannata nama geessa kamtu ibiddatti nama geessa kan jedhu gaafa walitti madaalee laalaa laalaa gaafa deemu bakka waan keessatti uumamaa deema. Gaafi wanni natti ta'e keessaa tokko maali? Gaafa aladaa gaafa deemnu dubartootaa fi dhiirtinis waluma keessa laaqamaniiti mana amantaa kiristaanaa san keessa achitti waluma faana akkatti gaafa achi keessaa baanu waliin laaqamnituma baana. Garuu immoo uummata musliimaa gaafa ilaalu ulaan isaa masgiidatti hin seenan kan dubartii kan biraati kan dhiiraatillee kan biraati. Garuu uummanni kiristaanaa kun haguuggii hin qaban akkuma argan darbatanii Haalli uffannaa isaanii haalli uffannaa isaanii hin ilaala. Achi kan aadaa jira kan firaa hin jiranii waliin deemnu hin jiranii isaan kanaallee ittiin dubbadha. Isaan uummanni musliimaa gaafa deemu akkanatti qaama isaanii dho'ifatanii sattaratanii deemu. Keenya kun immoo maaf akkana ta'a jee gaafa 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 gaafadhe deebisaa qubsaa hin argadhu. Ammas numaan ammas utuma mucaan kun ati garuu taa'i naan jedha. Inni jedha kan walitti nu qabee mana amantaa nu geessu kuni abbaan maatiin keenya itti nu godhee jira. Inni sun immoo nutti lola. Nama isin barsiisu jechuudha. Nama nu barsiisu guyyaa aladaa aladaa fuudhee nu deema mana amantaa sana jechuudha. Gaafa achi deemu bakka amma isuma kana gaafii gaafachuu seene. Gaafii si gaafadhuuf deebisaa qubsaa naa kennuu naa kennuu dandeessaa ee nan danda'a naan jedhe. Akkasi haya amma uummanni musliimaa salaata guyyatti yeroo 5 salaatu. Nuti salaata guyyaarra akkatti salaannu hin qabnu. Nuti uummanni kiristaanaa kun maaf nusoo salaata akka isaanii kana nuuf hin hayyamamne jedhee gaafannaani nuti waggaatti yeroo tokko waan waggaa tokko guyyuma tokko yeroo tokko salaannaa naan jedhe. Gizee mata akka geessan. Eewwa yeroo tokko ofirraa akkasitti salaannee buufnaa jedhe. Sanboota waggaa dhufu malee bakka salaanne sanumaa naan jedhe. Innaa guyyaarra salaannu hin jiru jechuudha innaan ee hin jiru sanumaatu hayyee dubaan salaatuma waggaadha yeroo tokko salaatamu sanuma salaanne salaatiin beekuun jedheen guyyaan gahaa jira yeroo muraasa tafee hin laalsanaan jedhe. Gaafa deemu yeroo salaanne amma salaata gamma eegalame obboleessa kiyya Sisaayee jedhama inni sun musliimallee hin taane Rabbi haa taa'isu du'aa godhaa asuma jirra. Isa obboleessa keenya Hamdii kanatti aaneedha anaa fi isa jidduudha inni innis waliin jirra. Achi amman tana maskaana gaafa deemnu salaata kana gisee eegallu wanta afaan hin qaraamu takka hin jiru. Akkanumatti gaaraa gadi buneetuma jilbaan lafa rukunneetuma addaan lafa dhoyinetuma lafa tulluu lafa ol kaadha. Ammas gisee anis mataan na rukutamee jira gaafa bakka ammana suutaa kun hin jiru afirsaadha. Wanta jedhamu tokko hin jiru. Ani mataan na dhukkubee mataan na rukutamee achi taa'ee bakka ayin salaa salaata akkana wanta akka hin jenne akkanuma lafa tumu kana dura barachuudha malee jeetan dhiisee obboleessa kiyyallee gamas hin kataa jiru innis aaree dhiisee jira. Gaafa achi baanu salaanni akkanaa wanta akka osoo hin jenne akkamii salaannaa jechuudhaan achi haasawine isas gaafannaan bakka fuuldura barattu malee kanuma salaanni hin jedhee deebisaa qubsaa nu kenee achiin deemee san booda ani gaafii natti ta'a natti ta'a gaafa deemu maal gochuu eegale Qamar Hussein nan dhaggeeffadha. Manatti suuqiin hojjetaa. Ustaaz Qamar. Ustaaz Qamar Hussein nan dhaggeeffadha. Sheeh Muhammad Naasir waa'ee qabriidha kan dubbatu. Kan himu Sheeh Muhammad Naasir niyyatti qabriin jee waa'ee qabriirraa waa'ee akiraarraa Sheeh Muhammad Naasir san gaafa dhaggeeffadhe imimmaantu natti dhufa. Gaafa maatiin kiyya dhufee suuqiin irraa waa bitachuudha gaafa isaan deeman nan cufa. Stop godhee tanan gaafa isheen sana biraa deeman ittan banadha. Osuma akkas jedhu ayyaana kana dhufe amma ayyaana kana ayyaana gizee dhufu ayyaana ni deemna gizee deemne amma gaa nan dhiisani maatiin nan dhiisu waan ta'eef sodaadhaaf nan deema. Ammallee gaa ammasuma deemu ayyaana kanuma deema ayyaanni numa heddummaa torba tokko gizeen ta'e ammas ayyaan torba tokko gizeen ta'e ammas ayyaan maatii kana amma aboo ayyaana ayyaana ayyaanni kiristaanaa ayyaanni keenya kun baasii kana namni na gargaaru hin jiru. Ayyaana torba irraa godhamu kana ka keessaa fardiidhaan natti haa himaniin jedhe. Isa hafu hin taane san. Keessa dirqama jechuudha. Isa dirqama natti haa himanii kaan immoo ani ayyaana jedhee dalagaatti dhiisee hin deemu jedhee taa'e. Ayyaana Gabreelii jedhanii tokko jira. Ayyaana Gabreelii kana amma guddaatti beekan isaanii nan hafe guyyaa san. Maatiin koo natti lole akka ajaa'ibaatti natti lolan. Maaliif hafta ayyaana kana? Ayyaana keessaa hafu hin taane natti himaaran jedheen. Ayyaana kamiyyuu hin deemtaa naan jedhan. Lakki an maaliif baajata nu gargaaran jedheen an suuqii qaba suuqii sana ayyaana guyyaa lama deemnaan dhumatte achi walitti aarree ammaan tana bakka ani numaa natti lolan baay'ee. Ashi ganaa naaf hin jedheen deebi'etti narraa ifraa deebisee san boodarra bakka maaliin achiin ammaan tana du'aa godhu seene. San dura raayyaa isaa sin dhaggeeffadha. Abdurrahman Hussein waa'ee maashaxaadhaa kan dubbatu. Kanas nan dhaggeeffadha. Ilmaan shanan maashaxaadhaa sanis nan dhaggeeffadha. Imimmaan kan nan bu'a iddaan amantaan kun hangan takka gaafiin natti ta'a jedha. Amma haadha tiyya tana gaafiin gaafadhe gaafis gaafadha naa hayyamta jennaan ee naa hayyamte qoyin jedhan. Nuti jalqaba ilmi namaa keessa dhalatu maal ta'e dhalataa jedhin gaafadha. Yoo maskaana danda'ine maal ta'a jee gaafannaan dee ሰውማ ቤተክርስቲያን ካልሄደና ክርስትና ከተነሳ ሙስሊም ነው የሚባለው የት ቅድሚያ ሲወለድ ሰው በሙስሊምነት ነው የሚወለደው? አዎ ሙስሊም ነው የሚወለደው፣ ግን ከዛ በኋላ ክርስትና ከተነሳ በኋላ ክርስቲያን የሚሆነው እና ታዲያ ፈጣሪ ቅድሚያ erga Rabbiin jalqaba musliima godhee nu uume maaf duba kiristaana nu gootanii achi geessanii maaf nu gootanii jennaan hay akkasuma gaa'ee jette akkasumaatu seeruma amantuu kan Sirna. Inni duba fitaati wanni jedhamu sunu maaliin jeen fitaati jechuun isa bakka dilii isaa kana jidduutti balleessaa ture kana irraa haqamee jira irraa hiikamee jira amma qulqulluudha jechuudha jette. Waan gaafa silaa kiristaanaa kaafamu sana natti hidhame sanii kiristaanummaa natti hidhame sanii gaafa naan du'e san du'aa kiyyamu fudhanii musliimatti na deebisuudha hin jeen ati dubbiif deemtaa naan jette. Akkasii an deebisan Fitaati jechuun wanna wanna Fitaati jechuun okay. nama waan gaafa kiristinnaa abbaan na dhale biraanii abbaa biraa maqaatti moggaasanii abbaa sii ta'a jedhanii maataba guyyaa sana namatti hidhan guyyaa 40tti jechuudha dhiira yoo ta'e guyyaa sana maataba jedhanii kiristaana garuu gaafa duute immoo du'aa san fudhaniiti musliima dura jalqabatti dhalate sanatti deebifnee jirraa jedhanii fitaati jedhanii irraa hiikan. Isa sanuu maallaqaan hiikan maallaqa manne jechuudha maallaqaan hiikan isa qabeenya qabu birrii guddaa gaafa kenne jafanii irraa hiikan isa immoo miskiina ta'e san immoo irraa ni kan bakka hanga birriin itti barbaadanitti kennamu inni kan irraa. Innaa fitaati wanni jedhamu musliimummaatti deebifnedha. Du'aa san isa lubbuun jiru osoo musliimatti hin deebisini namni fuudhee isa musliimatti deebisa jechuudha akka yaada isaaniitti. Kun naaf galee. Mallaqni kun kan kennamuuf eenyutu itti fayyadama? Uummatuma kana jiru santu birriin kun isaanitti kafalama. Isaaniif kan nama irraa hiikaadhaa musliimatti deebisaadha jechuudha amma akka yaada icciitii san hin baasan malee jechuudha. Fitaatiin san waan kana naaf galee akkasi innaa bakka booda Yesuus kan jedhamu kan nurra gabbarru Yesuus geetaa nu kan nuti jennu kuni ummaan jeen Yesuus kun duba ni dhalatee miti jennaan inni dhalate duba inni duba akkamitti irra dhalate akkamitti rabbii ta'uu danda'a rabbiin gaa rabbi filee jira rabbi fileeti rabbi jaalate ilma isaatiif aangoo isaa dabarsee kan kanaaf isaaf akka hin jenne akkas nyaan jennaani inni booda bakka ani qooyi jedhee itti dhiisee san booda sheekootii kana kan miidiyaadhaan dabarsan kana akka Sheekh Muhammad Naasir kana akka Ustaaz Qamar Hussein kana Raayyaa Abbaa Maccaa kanneen kana dhaggeeffatutti seenee ammaan dhawaata dhaggeeffachaa deemu dhawaatuma dhaggeeffadhuun waan marti ana adda naa baate san booda maal hin jedhe yaa Rabbi hin jedhe amantu guyyaa san wal lolle amma amantaa kana dhugumaan ati manaa baan ta'us zaahiraan ta'us amantaa kana na harkisiisii jedhee tana halkan hanga sa'aatii 5 suuqii keessa namni tokko na bira hin jiru osuman du'aa godhu osuman godhu halkan sa'aatii 5 gizee ga'u obboleessa kiyya kun Hamdiin kun ciroo kolleejjii barataa halkan sa'aatii 5tti makiinarraa bu'e gizee bu'u du'aayii an san dura godhaa jiru kana inni quban qabu achi dhufe maatii bira gizee dhufu maatiin rafanii jiran asuma rafna maali isaan rafanii jiran hin jedhan faxarrillee ni jira asuma jira faxarrillee naa dhufe ni jira kanuma waliin nyaannee as bullaayee na bira bulee gaammanne halkan keessa ammaan tana ani nan du'a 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 kana nan du'a du'ee tanan ammaan tana maalin jedhee bu'a way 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 osoo ani karaa duwwaadha san adda baafadhee tanan qabadha jedhee osoo yaada qabu rabbiin kiyya akkamitti na ajjeesaa jedhee tanan Abjuudhaan jechuudha. Abjuudhaan hin bu'a nan du'ee hin bu'a saahiboonni kiyya kun hin dhufan gizee dhufan saahiboonni gizee dhufan katti dhufanii bu'an aboo silaa du'ee ani waa tokko qofa naa maanaas itti dhaammadhaan jedhan saahiba kiyya Dachaasa Abdulkarim jedhama maal yaa hojii akka bu'a dhiisin jedhan obsa barin jedhan silaa du'ee hin deebi'u obsin jedhan garuu amaana guyyaa booru garuu fuula rabbii duratti sin gaafadhaan jedhan maal ani yaada nan qabu muslimummaa nan qabadha jedhe sun yaada qabu tanan hirkattummaadhaaf abbaa jala gaafan achi bee islaamummaa nan qabadha jedhe sun yaada qabu tanan rabbiin tan jidduutti najjeese akkam qabrii kiristaana san geessanii nan awwaalle qabruma muslimaa naannoo keenya asuma jiru kanatti akka isaan na awwaalan narraa teemin jedhan anuma dhibee kanaatti saddaan isaan taa'ee Manaa ba'an jechuudha. Manaa ba'an akkas jedhan Dachaasa Abdulkarim kun maal nan jedhan tan himatti himatti hima nan jedhan guyyaa boru mus gaafachuuf hin taane jedhan ashii naan jedhan abbaa ganda kan jette hime namni marti akkatti dhufa san booda abbaan kiyya maal jedhe lola lijii yaalabbatu botaa nan jee ayaayoonum jaakatti bakka mucaan kiyya jee malee hin awwaalamu gurbaan kiyya jee lola abbaan kiyya kun ani anummaan du'aa kuni gurra kiyya nan dhagaa waan abbaan kiyya lolu kana dhageeta nan gammada keessatti hin gammada bakka mucaan kiyya jee malee hin awwaalamu jedhee achi siree gubbaarra gidee na kaan maskaani gamanaan deema masginni gamanaan deema yaa'u gamana naan deema masuma naan deema jedhe suma eegu karaa qabrii musliimaa kana naan deema Maashaallah. osuma akkana ilaalu akkatti hin gammada booda fuudhanii qabrii musliimaa kan nageessanii qabrii keessa na kaan biyyee natti hin deebifne ajaa'iba rabbi kana osoo biyyee natti hin deebisin samiin zeeroon tun akkanatti akkanatti teessi gizeen ol laalu samiin teessi kun akkatti mul'atti san booda irra maaliin jedha ah way way jedha osoo rabbiin kiyya sun muslimummaa nan qabadha jedhu sun yaada qabu akkamittiin ajjeesa garuu yaa hojii sun bu'aa jiru achi keessa qabrii keessa sun bu'aa jiru qabriin tun diidichaa akkanatti bakka diidii waan diidichaa deemu ofitti nan dhagaa. Ni dhufa bitaa fi mirgaan akka natti dhaabbate uffanni isaanii gubbarraa kaasee hanga dakatti adiidha. Maal jechaa jirta naan jedhan maal jechaa jirta gaafatan naan jedhan osoo amantaa musliimaa kana nan qabadha hirkattummaadhaaf abbaarraa gaafan achi ba'e amantaa kana nan qabadha hangasummoo tooftaa ittiin isaanirraa achi ba'uun qonan mijjeeffadhee tanan islaamummaa qabadhaa jedhee osoo yaada qabu akkamitti rabbiin na ajjeesaa jedheetin kanaan hiraaraa jiraan jedhan isaantu na gaafata ammoo warra qabrii kana tufe kun. Inni amman tana yoo qabrii kana keessaa si baafne amantaa kana ni qabattaa naan jedhan. Wallaahi Wallahi yeroo takkaaf daqiiquma muraasaaf odoo na baasani wallahi amantaa kana nan qabadhaan jeen haadhaaf abbaa wanti sodaadhuuf hin jiru. Numan qabadhaan jee wanti fedhe sanaa ta'uu malee. Amantaa kana yoo qabachuu baatte immoo ammallee fuunee asitti si deebifna. Qabachuu baannaan ammatti asitti deebifna. Yaani quraana guddaa quraanni sun diimaadha keessa isaan itti kennan. Quraanni sun bal'aadha bal'aadha si xiqqaallee miti. Bal'aa kana harka lamaa fudhanii itti kennan. Quraana kana nan qabadha. Immoo yeroo hin deeman. Isaan gisi deeman. Qabri naa ol fagi olitti arku sun waan kana gad deebisee beekan. Anaan ganda akkana mul'ata ol ba'e. Hayya jedhanii keessatti gadi karaatu maddiidhaan deema. Namni karaa deemaa jira. Namni kun na harka jedhee qabricha kana keessatti qabrii kana keessatti gaddidee tanaan amma gidin ol jiru akkuma abduu kan jedhamu tokko nu obboleessuun gurbaan waatti dhaammadee sun hangafa isaati gad deema. Akkuma hin jaan hayboon aan jedhe duuti awwaalamte sharaan dhaabbatee taaziyaa irra jira gandi ati maal godhaa jirta isaa baatee naan jedhe akkuma akkan itti beetu jira hin jeen akkan itti beeni jira ati ammaan tana nan harka jettee nama tokkotti nan himin jedhan ani galgala suuta jedhee tana sa'aatii dabarsee manatti galaan jeen sanboota irra inni hubaqaa naan jedhe. Ani immoo maal hin jee murteeffadhe amma bosona keessatti kisha ture gama galgala deemuu dhiiroo immoo gama biraatti naannee tan deema hanga sa'aatii makriiba ga'u jeetanan yoon qabri keessaa ba'ee tuusii keessa yoon taa'ee hojii ba'ee wanni keessa tuusii keessa achi siqee maasaa namaa kana keessatti kisha taa'eetuma gidee makriibatti achi siqu sanboota naannee tanaan karaa gubbaa godhee mana kiyyaatti dhaqee shaqaxa kiyya ulaa banadhee keessa taa'e. Achi namni gurbaan dhufee ulaa isaa banatee suuqii keessa jira. Taaziyaa maalirra teessan hay gurbaan dhufee jira hin jenne ishiin sharaa facaasan. Maadariin gaa dhuftu hay anta መታሃል እንዴ ምን ዳንክልኝ እንዴ እኔ የዳንኩት እንዴት እንደወጣሁ እኔ ነው የማውቀውና እኔ ከዛሬም በስተቀር ሙስሊም ሆኛለሁ እንጂ አንተ ብቻ በሰላም እንኳን መጣ እንጂ ሙስሊም እንኳን ሆንኩ ችግር የለም ና ጀtte ማለት Mana abaa mana mukumatu. waa'ee suuqii keessa jira mana abaan achiin ammaan tana hulaa lama qabdi maskootaa fi hulaa qabdi hularra taa'eetan quraana kana yoomiin baradheen beekan quraana kana akkatti hin qara ijoolleen darasaa tun matarra quraanu falataa qabdi quraana qabatti gayyaati ijoollee kottaa hin jeen maa bakka biraa deemtan hin jeen anuu waa hunda fixee jira asumatti hin baranduma kiyya kanattiin isin qaraasisa fagoon deeminaadha arra booda nu asumatti kottaadhaan jaan ganaa asuma dhufna naan jaan ganaa asumatti hin baranduma kanatti isin qaraasisa kotta an kan yoomiin baradheen beekan anuu quraana qabadhee hularra taa'ee qara achiin gara bakka boo akkana nuun jee ganaa asuma dhufnee barannaa jaan amma ijoolleenis achi booda amma shamshaddii kan jedhamu tokko saayiba kiyya karaa suuqii kiyyaa waamtachuudhaaf ol deema isaafan waa kana jedhee kita quraana walitti deebisee gidan ulaachaan suuqii gidan ol seenu bidilimsuun qofaan fuudhee ol ka'e. Mana abaa dammaqxe. Amma bidilimsi gidan kana jiru bidilimsi na gubbaa jira gidan akkana jiru namaan namatti rafaa jira eenyu rafu jira hamdi namatti rafu jira amma boo hin naan jedhe amma haalaa dhaabbatu kan anuu manaa bakka isaan suuqitti deemu kan inni arkee kun arkee anuu arkeetti lafaa ka'e malee boon kaan hin dammayni naan jedhe. Mucaan reeffammaati argaa jirtu. Arkee kun ularra jira ala jira sa'aatii 10 bara jimaatu jimaa madaabaraan raanqatee haada bituudhaaf buskuutii loozii maal bituudhaaf kai gaa'oo naan jee achiin baatirii fudhadhee gideen maskootii banee gizeen laalu nu isu ajaa'iba rabbi kana waan takka ittiin dubbanne wanta inni barbaadu nan kanneefi ulaanan cufee boo'ichatti hin seenee amma gizeen boo'u suuqii jalaa cabeeti hattuun jalaa hatteeti mucaan kun halkan ka'ee boo'aa jeeti obboleessa kiyya hamdiin kun immoo maal maal manaatu cabee suuqiitu cabee naan jee lakkii suuqiin hin cabne hin jeen wayitu na mudate hin jeen si duraa isaatti dhufin dura haala kanarra hin ture hin jeen du'aa irra hin ture hin jeen maatiidhaan illee ayyaana maaliif deemuu oolte jechuudhaan walitti aarra turre hin jeen san booda immoo ani guyyaa guutuu bakka du'aa umatti noolee kunoo akkana akkana jedhan ibseef bakka amantaa dhugaadhaa rabbiin si garsiisee jira naan jee. Ofiin kiristaana yeroo sana. Kiristaana innis anis kiristaana amantaa dhugaa nuti illee gaafa barumsarra jirru waa'ee amantaa kana wal morminee rabbiin nu agarsiisu jennee rafneeti hundi keenya arginee bullee naan jedhe saniifuu fuuldura rabbi jee maatii keenyas hubachiifneeti tokko tokkoon osoo hin taane gamtaadhaan hundi keenya bakkatti shahaadaa qabanna amma musliima taanee jenne haati keenya uffata dhoofteeti rakkattee nu guddiftee waan ta'eef uffata dhooftee maraatti amma fuuldura akkasitti waliin islaama taana rabbiin amantaa dhugaa si galtee jira rafi naan jedhee na raffise jechuudha. Ishi bakka jedhee rafee. San boodaan deebinee sifuunaa yoo mate musliima ta'uu baatnaan amma deebinee sifuunaa naan jedhanii jiran qabri keessatti. Anarra dhufanii boora dhufanii yaadarra hin jira obboleessa kiyya fuuldura waliin taanaa kanaan jedhe san dhaabachuu dadhabee hin jira. Jarri kun wayii boora dhufa ibsaan dhufee dhufan yoo amma musliima Achi waan gasii deebisan seete. Nani bakka nama muddamee jira waan ta'eef karaa musliimummaa bakka deemuu qaba. Maal suuqiin qabu sana naan gurguree walakkaa tokko irraa gurguree tanaan mana rifeensaa wayii bakka biratti nan banee san booda achitti yoon maatii biraa siqee musliima ta'e malee asumatti isaan biratti musliima waan ta'e bakka wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Jeetanaan bakka afirraa suuqii mana rifeensaa wayii tokko baasee san booda achitti musliima akkan ta'u sheekootii bira deemee ani musliima ta'uu barbaada jennaan abbaan kee baay'ee badaadha abbaan kee baay'ee hamaadha nama aangoo ciccimaa keessa warra isaan hojii jiru duba eessatti si goonaa naan jedhan masgiida na keessa san booda irra ani darasummaan deemaan jeen san booda guyyaa silaa jimmaatti naa baallaman san itti naa baallamaniituma isaan sodaatanii abbaa kee sodaatanii sa'aa silaa isaan bira gideen dhabu hin jira na dura jimmaa deeman ofii kiyyaa masgiida dhaqee shaawara seenee gurbaa shabboo jaanii tokko jira hayboo musliima ta'uu barbaadde eeyyen waqtu jee masgiida na geesse isaan silaa waliin na geessuudhaaf yaada qaban sunillee masgiiduma san jiran san booda achitti musliima shahaadaa na qabachiisanii haala gita badhee san booda irra gurbaa kana abbaan isaa badaadha lafa binnee maal maal mana jaarree fiti akkasitti maal maal goona gite jedhani sanii miti jedhan. jedhaan fayyaa rabbi guutuu naaf qaba iyyaa nan qaba fayyaa nan qaba hojjedhee argadha wanti nan barbaadu du'aayii malee waan biraa takka hin barbaadu shaadaa fi du'aayii malee waan biraa hin barbaadu gargaarsas kan rabbi malee waan takka wal jeeni bakka san booda abbaan isaa badaa waan ta'eef dhokachuu qaba jedhanii guyyaa 15 ijoollee biratti na dhoksanii hanga namni fiigee maatiin fiiganii maal jedhanii san booda irra obboleessa kiyya Hamdiin kun silaa gurbaan lubbuudhaan hin jiraan duune silaa obboleessa keenya keenyuma kara tokko duraan deemu dhiisaadhaan barbaadinaadhaan miidhaa sirra gaggeessuudhaaf hin yaadinaadha jeen irraatti dubbatee maatiitti san dhufee maatiitti dubbatu san booda shakkooti bira dhufanii isuma qofa nu fidaati nu bira nu fidaa akka hara biyya bira nurraan deemne walitti nu araarsaa malee musliimummaa isaa namni jalaa tokko hin jiru eessatti haa deebi'u yaani san booda shakkootiin akkasitti na fuudhanii maatii wajjin walitti nu araarsan. San boodaan akkasitti bakka ani suuqii isaanitti deebi'ee mana rifeensaa illee obboleessa jiran kiyyaan bakka asiin dalagaa anis asiin dalagaa wal jidduutti immoo akkasitti jijjiiramna jechuudhaan suuqitti deebi'e. San booda bakka ani achi keessatti waggaa 2 haadha tiyyaa na soomansiise. Haadha kee bira soomte. Ummata na dhalte tanaatu kanuma kiristaanummaa keessa jirtu ishiitu soomana soomana waggaa 2 isiitu na soomansiise. Waggaa sadaffaa keessa garuu bakka ani fuudhuu murteesse. Fuudhuu murteesse san booda akkasitti bakka osuma nagaa walii qabnu osuma maatii kanatti diranii osuma maal jedhanii maatiin kun yeroo fa'aa diramu malee garaan isaanii danda'eetis illee akkasitti hin na fageessuu hin barbaadanii yoomii asirratti hammachuu eegalee bakka isa obboleessa kiyya saallattiin kana erga inni karaa musliimummaa dhufe booda san booda bakka isa dhiifnaan obboleewwan isatti darbee jecha'anii san booda xiyyeeffannaan san booda natti dhufe. San booda bakka bakka maatii wajjin wal qabaa deemurra yoon biraa siqee wayyaa jeelee biraa siqee yeroo lama kana biraa siqee bakka yoo kana booda kanatti dubbatanii kanatti loltan yoo ta'e bakka iddoo kanarraa illee fagaachuu qabaa jee murteesse garuu hanga wayyaa bilas maataa miti rabbiin as nu ga'e alhamdulillah rabbiin waa jaalatu. Amiin. Amiin. Mashaallah kallattii kanaan jechuudha. Ati karaa islaamummaa akka dhufte illee qorannoo bal'aa booda. Karaa islaamummaa kan hin dhufe qorannee qoradheetiin bakka waan jedhee san boodan islaminaa dhufe. Mashaallah seenaan kee seenaa ajaa'ibaati. Tariitii warroonni si duuba dhufanillee akkamitti akka dhufan takka takkaan nu kaasuu danda'u. Maaliif obboleessi keenya islaama ta'e jedhaniiti miti keenya islaamummaa qabatan akkana kaasanii yoo ta'e mee reefurraa jalqabdee waa'ee Hamdii kaasaa turte. Kallattii maan Hamdii maa carraa kennine warra kaawween asuutti deebinee suutu. Kamimee isarraa waan laaltee gara dhuftee qabda moo isatu waamicha sii godhe moo islaamummaa kana ofumaa waan qorattee bira geetti moo waan kana bal'isii nu kaasime. Lakki an isa laaladheeti miti. Yeroo sanitti yeroo gartee inni amma waa'ee abjuudhaa kanallee yeroo inni himu sanii fakkeenyaaf kan san dura nuti yeroo mana barumsaa yeroo barannu mucaa adadaa kiyyaa tokkotu jira Misgaanaa kan jedhamu. Waa'ee amantii kana kaasneeti dubbachaa turre yeroo dubbannu maal waliin jenne abjuudhaan rabbi nu haa argisiisu jenneet kadhanneet rafnee yeroo kaanu anis masgiida keessatti of argee. Manaawwan jechuudha. Innilleen akkasumatti arkee ture. Boodarra immoo yoo deemnee bakka musliimaa taanu manaan jennaan nun dhiisanii maatiin keenya nun dhiisan manaan waan naan jedheef achumatti dhiisnee jechuudha. Kana waan ta'eef innilleen baarottiin yeroo amma inni amma kaase kuni abjuudhaan bakka rabbiin si argisiiseera. Ammaan tana immoo yoo kan musliiman ta'a jettu taanaan maatiinis gaa faazariinis maanis gaa baay'ee gartee waan jettee rakkattee waan guddiftee fi yeroo gartee namni of danda'ee maal jenneeti Humna jajjabeeffannee. Yeetiin isas jajjabeessatu man dhiisee aan. San booda garuu yaada sana hin jijjiire aan. Bultii keessan galeewu. Maaliif osoo bultii keessan galini waan kana ijoollummaa Kan dubbataa turtan. Malee dhiiseetanii maaliif rabbiin naa uume kun yeroo an muslima ta'es nama akkam akkan ta'e ni beeka. Amantaa kana keessattis yoo gartee kanaan yoo kan du'u ta'es rabbiin waan na beekuu fi waan naan gaarii hojjechuudha malee amantaadhaan miti jedheetiin dhiisee aan. Innaa daa'imas godhadhee. Bultii ijaarrattee kallattii Bultii ijaarradhee jechuun bakka waamuma amantii musliimaa kanatti dhiisetanii bultii ijaarradhee bultii keessa seene. Inni qabateera garuu yeroo Inni qabateera. Akka inni qabatee illee dhageetteerti. Egaa qabateera. Qabatee anaatu maatu maatillee walitti araarsee akka inni manatti illee deebi'u anaatu godhe. Mucaa kana keenya kana amma yoo ofirraa fageessine tooftaadhaan ofitti deebisnee ofitti qabneeti karaa amantaatti deebisna malee yoo amma lollee maal jenne nurraa fageessanii uummanni musliimaa kun nurraa fageessanii jedheetan maatitti himeen. Akka nurraan fageessine immoo isa ofitti dhiyeessinaa jedheetani akkasitti na amansiisee deebisee jechuudha. Amma san booda yeroo keessa gaan bultii ijaarradheetan waamuma amantii kanaa itti dhiisetan bultii ijaarradhee duraan bakka maalii yaadaa bultii ijaarradhee maal jedheetin gammachuu addaa tokko waan harka dhufaa natti fakkaachaa ture. Gammachuu bakka ni jira miti ree. Kan isa kophummaan argate sana. Bultii keessatti illee gizee gallu bakka Akkana godhadhe, akkana godhadhe jettee bara waan yaaddu tokkotu jira miti ree? Hawwiin dhabamu. Ee, hawwiitu jira. Yeroon amma bultii keessa seenee dalagaa amma hojii kanatti seenee tan hojii gartee suuqiidhaa kana nagatti illee seenee, haalli hojiidhaa kun naggan illee naa milkaa'ee, jireenyi jijjiiramaa dhufe. Guddinni jechuun mi'a mana keessaa guuttachuu, wanta barbaanne godhachuu kana kana dhufe, gammachuun qabu, nafsiin kiyya kun na cinqamti akkasuma wajjin. Akkuma qananii keessa jirtutti. Qananii amma keessa hin jira, garuu waan hin dhabeen qabu, garuu immoo nan cinqama, nafsu bakka lubbuun tiyya na cinqamti. Innaa beeta kiristaanas nan dhaqa. Yeroo dhaqu gaafiitu natti uumama. Gaafiin natti deddeebi'a yeroo baay'ee. Naa galuu didee, bakka qorumsa natti ta'e. Waa'een sillaaseedha kuni. አንድም ሶስትም jedhamu kun qorumsa addaa natti ta'e. Fakkeenya adda addaatiin naaf himu. Fakkeenyaaf aadariidhaan, killeedhaanis fakkeenya si godhu, si himu, garuu naaf hin galle. Naa galuu didee beektaa. Innaa xiqsisan fuula kamirratti akka jiru natti himaatoo, yoo gartee isin naaf ibsuu hin dandeenye, anaatu ofii kiyyaaf dubbisee dubbisee bira ga'a. Baradhaa jedhetan gaafadhe. Yeroon gaafadhu ስላሴ የሚል ቃል በቃል መጽሐፍ ቅዱስ ላይ የለም naan jedhe. ስላሴ ማለት የለም naan jennaan isaanumaatu si hima malee hin jiru. Matsaafa irratti illee hamma yoonatti illee argees hin beeku, sillaasee kan jedhu hin jiru jechuudha. Innaa nuti immoo sillaasee gaafa ayyaana kabajaa turre immoo. Innaa san booda rabbiin kiyya kana uume kun, amma namni bilbila illee bar yeroo bittuu raamii isaa beekta bar. Sammuu keenya kana rabbiin yeroo nu uumu waan sammuun teenya baadhachuu hin dandeenye nurra kaayee, akkamitti rabbiin kiyya na cinqaadha, baqaan yaanni na keessa jiru, rabbiin akkamitti አንድም ሶስትም naan jedhee, lakkoofsuma addunyaa kanarraa በአካል ሶስት ናቸው፣ አካል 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 garuu tokkos hin jedhan. Meelaadha, አካል አካል jechuun bar qaama sadii. Qaama sadii. Garuu tokkos hin jedhan deebisanii. Wanni akkanaa addunyaa irratti lakkoofsi akkanaa hin jiru. Kanaaf baqaan waan kana osoo jiru haadha mana kiyyaa tana yeroo baay'ee waa'ee amantii kana ittiin kaasaa. Yeroo itti kaasu isin na deeggaruu hin dandeenye. Na deeggartuu, ani immoo gaafii na keessatti uumame kana deebii qeessota keenya irraa kan hin dhabee, Dr. Zaakir Naayik baay'eedhaan jaaladha, rabbiif jecha nan dhaggeeffadha. Ustaaz ammas Qamar Hussein baay'eedhaan, akkuma raayyaa abbaa mancaallee baay'ee kan ni jaalanna. Hundi hundi keenya dhaggeeffachaa turre gaafuma gartee amantaa kiristaanaatu waa'ee Iyesuus kanas gadi fageenyaan gaafiin silaa gartee aan gaafachuu qabu kana Dr. Zaakir yeroo isaan gaafatan deebii inni kan irratti baay'ee naagalaa dhufe. Ustaaz Qamaris akkasumatti bal'inaan naaf deebisaa yeroo dhufu amantiin keenya soba, dogoggora akka ta'e, sirrii akka hin jirre hubadhe, aan gadi fageenyaan hin baree jechuudha. Yeroon baru haadha mana kiyyaa kana afeeruun barbaade, walumaan taana jedheeti. Maaliif, haadha manaa kan kee kan jaalattu waliin ta'uu barbaadda, adda ba'uun barbaaddu. Yeroo gartee ayyaana amma amma yeroo inni ta'u kunoo qircaa foon asumatti bakka osoo firiijii keessaan otoo hin dhumin ammaan tana gubbaa gubbaa wanni jennaa, garuu waan rakkannees hin qabnu, gammachuun keessaa hin jiru, tasgabbiin lubbuu tiyyaa hin jirtu. Qalbii keessatti wanni wayii waan naqate wayii jira. እና gaafannaan ishiin fedhii hin qabdu. Yeroo baay'ee deddeebi'eetu waggaa meeqaaf karadhee karadhee yeroo daa'immaatu bilbilaan compare godhee tsitsirii amantaadhaa kana wal bira qabee yeroo laalu isin hin jaalatu. Yeroon dhoksu numaatu nan dhoksaa, password faatti godhaa, isheen immoo wanta biraa faatti fakkaachaa dhufe. Shakkii biraa faa keessa galaa dhufte. Osuma bakka jedhu fedhinnaa amantaa kana nan qabaa, garuu ta'uu nan dadhabe. Nan barbaada, rabbii keetti hin bu'eetan, rabbii kee kadhadhaa, numan kadhadhaa, numan kadhadhaa. Isheen carraa karaa biyya alaa deemuu kana fedhinnaa illee hin qabdu turte. Hin qabdu turte duraanii, rabbiin immoo fedhii biyya ala deemuu kana keessa fide. Akka isheen hin deemne faa jedhee baay'eedhaan takka deeggaree hin beeku. Boodarra bakka maaliin yaadee, carraa kana rabbiin kiyya kan hin kadhachaa ture kun isa kana carraa naaf baneet islaamummaa naa kan nuuf deemaa jedheetanii yaadee jechuudha. Akkasumatti ishee kara biyya alaa deemtee ji'a 2, ji'a 2tti an karaa amantaa musliimaa kana yeroon dhufuudhaaf wanni yaadu amma bakka ta'uudhaaf onneen tiyya dhaabbatte, suuqiidhaafin mi'a bita jedheetin akka faafayee suuqii deemeetan Mustafaa jedhamu tokkotu jira. Baay'ee inni duraanis imaanaa tokko akkatti bakka otoo musliima ta'ee fa'aa jedhee yaadaa ture natti Keessa fakkaata. Hawwiitu keessa isaa ture. Keessa ture. ሰላም ነው ጊዜን ጀውን ቆይ አንተ መቼ ነው አሰላም አለይኩም የምትለኝ naan jedhe. Nan rifadhe yeroo inni akkas naan jedhu. Ofii kiristaanaati. Kiristaana. መቼ ነው ቆይ አንተ አሰላም አለይኩም የምትለኝ ምናምን naan jennaan nan rifadhe, beektaa, mucaan kun kam keessa kiyya beekamu manaa jedheetanii rifadhe. አንተ እኮ የሆነ ኢማን ነገር እኮ ይታይብሃል ምናምን naan jedhe. Silkii baaseetanii yoo waa'ee Dr. Zaakir ምናምን jedheetan kan inni buusee buusee baay'eetu jira, kan Amaarafaa hedduutu jira. Yoo waa'ee kan ንጽጽር እኮ እያየ ነው፣ ግን እኔ እስልምና የምቀበለው ዝም ብዬ አይደለም jedheen qulqulleeffadheetiin qabadhaa, dhugaa san bakka bareetin jira, garuu amma kara biyyaa deemeetiin jedheen, biyya deemeetan qabeenya gartee abbaan kiyya naa kanne hunda kaartaa mana kiyyatti jijjiiratanii, karaa gartee maqaa kiyyatti jijjiiratanii dhufee islaamummaa Yoo musliima ta'e abbaan kun dhuggachuu ee danda'a. Na dhukadhaa, bakka qabeenya irraa walaba na godha maal jedhetanii, biyya galeetan deebi'ee kaartaa maqaa kiyyatti jijjiiratan islaamummaa qabadhaan jedheen. እሺ በቃ ችግር የለም ስትሆን ግን እኔ ነኝ እሺ ሻዳ እኔ ነኝ የምወስድህ naan jedhe. እሺ ምናምን jedhe. Achumatti osuma dhaabbadhu namoota biraa keessummeessa. Keessummeessa kiyya kana dhiisee jechuu ana hojii haasawuu waan barbaaduuf nama gaggeessaa jira. Sammuu kiyya keessatti qaxaf jedhan waa bakka na waswaasti. Lubbuun tiyya na waswaasti. Akka bakka viidiyoon akkatti natti mul'atti. Karaa gartee makiinaa yaabbadhee toon deemaa jiru waan makiinaan garagaltee an qabeenyaaf jedhee yeroo namni takka deemu garagalee gartee makiinaan tun garagaltee waan hin duunetti fakkaate tan qabeenya harka harka rabbi jiraa qabeenyi dhimma isaati akka fedhe dalagadhinaan harka dhaame rabbiitu namaa kan nama jedhee tan akkasitti yaadee tan Mustafaan jedheen እኔ አሁን በቃ እስልምናውን መቀበል እፈልጋለሁ ውሰደኝ እንጂ አሁን jennaan wallahi naan jedhe. Achuma dhaabattee deeqaa agarsiisanii keessa Jijjiire sammuu bakka yeruma sanitti bakka aan ውሰደኝ ምናምን jennaan wallahi naan jedhe, yaa ውሰደኝ እና ቆይ እደውላለሁ naan jedhe. Silkii baafatee ustaaz Tamaam kan jedhamutu jira irratti dawwale. Dawwallaan jumaa ቀን ይምጣ ጁማ ቀን ያዘው ናና jedheen. በቃ እሺ ጁማ ቀን ብሏል ምናምን naan jennaan nan rifadhe. Amma lubbuun tiyya na waswaaste. Meeshaa kanneen silaa baay'ee kanneen barreessaa dhufe muraasuma bichaa dhiisetan ani nan dagadheewu dagadheetin gale qabadheetin gale. Yeroon galu jummaan kun hanga gara duraan islaamummaadhaaf yaadaa ture fedhaa ture san guyyaan torbeen tokko amma waggaa 7 natti caalte amma. Kan dura waggaa dheeraadhaaf islaamummaa malee jiraatti sun homaa miti, amma wayita murteessite immoo Guyyaa torbeen tanaatu natti ulfaate. Amma kan silaa baay'ee akkasitti dabarse caalaa isheen torban tun baay'ee nan bu'a, halkanis nan bu'a. Manaa bo'uun dhiisee bakka namni gisee naa dawwalullee cufadhe bakka Waa cufadheetin akka waan manatti waasitti hin dhufne yoo barbaade. Akka waan gartee yoon garee waan duune itti fakkaata. Yaa Rabbi jedheetin yaa Rabbi jimmaa guyyaa saniin nageetu mana fudhadhu jedheetan Rabbi keetti himadhee asuma jettu guyyaa sun geesse. Guyyaa sun gisee geessu ganamaan dhiqadheetin deeme. Giseen deemu qoy bakka sa'aat ganaa ነው እኮ naan jedha, sa'aat ganaa ነው naan jedha. Asuma yeroo sa'aan geesse bakka san booda akkasitti nageesse. Yeroo nageessu mucuma bareedaa kana naa akkamitti dhufte, islaamummaa namaatu karaa kanatti akka dhuftu si gorse moo maali, wanni karaa kana si dhufe siif dee naan jedhe. Aboon jedhee naan waan hin barbaadu tokko hin jiru, gargaarsa hin barbaadus tokko hin jiru, waan hin dhabees hin qabu, ani islaamummaa qofa akkaatuma garteetti qabatan qofa bakka na agarsiisaati na qabsiisaadhaan jedhe, islaamummaan ta'uu barbaadeen jeen. Maaltu siif dee dura mee jechuma lama lama taatu nutti himinaan jedhan. Bakka an rabbiin kiyya bayitee an waa hedduu kana haasawuu hin barbaanne, guyyaa sun jumaadha, ammas namarratti illee akkatti ol na baasaniitis buleessa kana kana ta'ee illee akkana naan jechuu illee hin barbaanne. Ol seenaa akka wanni si goonamu alatti namni jennaan alumatti ilaal bakka gartee amma kophee akka baafatanii seentu jira, bakkuma san keessatti bakka mee bakka isheen natti himi maali naan jennaan an rabbiin kiyya tokko sadis je'ee du'urra rabbiin kiyya tokkicha kana uume san ka samii fi dachii tana uume tubaa malee isuma qofa gabbareetin du'uu barbaada, waan biraan barbaadu dubbiseetin naa galteetin dhugaa ta'uu isaa hubadheetin dhufee na qabsiisii jeetuman Allahu akbar Allahu akbar naan jedhe jaan amma gammadan gaa. San booda nuti gisee musliimoonni naan jedhe yeroo namni musliimaa ta'u wanni akkatti gammannee kun na hammataa kan naa dhungataa maaliif naan jee na gaafate, maaliif akkatti si hammannee si dhungannaa naan jee, baay'ee namata musliimaa kana baay'ifachuu keenyaaf moo gammannee moo maaliif jee na gaafate beektaa. Akkas naan jennaan ani maalin jedheen, an akka kiyyatti amantaan kiyya sun dhugaa eegate inni amantaa kan keessa jiru immoo amantaa ibiddaa gartee ka ibidda seenuu ta'uu yoo bara yoo yoo beektan taanaan obboleessa san karaa jannataa dhufuu isaa santu nama gammachiisaa, ibidda baraaramu isaatu nama gammachiisa jeeti yaada jennaan aboo kun achumatti fixee dhufe jaanii gaa achumatti fixee dhufe yaanii gammadanii daran haammatan. Inni akkasitti bakka gammadee bakka maqaa ka barbaaddu baafadhu mee kam si baafna naan jedhan. Naan jennaan aboo gaa maqaa Addisu jiru kana abbaan kiyya baay'ee jaalata waan ta'eef abbaan kiyya immoo gizee haasa'u irra caala hamdi hamdi ja'a beektaa. Yeroo inni haasa'u yoo isa birallee deemee akka tasaa nama wajjin illee osoo inni haasa'u maqaa kiyya kanaan na yaamullee yoo baate hamdi hamdi yoo jeellee ana Kanoo amee akkana fakkaata. Anuma yaamiyyeetuman owwaadha jalaa jedheetuman hamduma naa baasaadhaan jedheen. Hamdiin kun galataa sila yeroo Ee galata waan ta'eef. Innaa akkasittiin bakka hamdi naa baasanii bakka akkasumatti shaata qabadhee akkasittiin galee sin jaa. Namni immoo islaamoo kiyya kana namni tokko tokko illee hin beeku. Namni dhaga'ee hin jiru. Naannoo sana immoo kiristaana uummanni qeesota fa'aa beeksisanii achuma jira. Namoonni baay'een kiristaana waan ta'eef addis addis naan jedhanii mitee dhufanii aanaa ammaan tana salaata fa'aa hidhatee fa'aa dhufan gidduutti fa'aa dhufanii. Ati garuu salaata bilbila lafa keettee isa Sa gallaalaa. ee an salaatatti hin jiraami. Isaan addis yaadni waan kunni faana jedhan suuqii irra dhaabbatanii jechaadha. Yeroo isaan akkas naan jedhan ani immoo qad jettin dhaabbadha nan rifadha. Rifadheetin caljee fa'aa dhaabbadha. Ni jalaa fa'aa baddi. Amma hanguma gartee isaan na waaman saniin viidiyoon gaa amma silaa sun na dura Kaatee si jala tarafa. na dura taree jira. Indaganaadhaan bakka if duuba deebi'ee fa'aadhaan bakka taa'e indaganaa rabbiin keessaa ni beekaa miti. Ani kun hin baranneemi. Haga baradhutti. Ee rabbiin kiyya narra laalu jeetan indaganaa adda mureetan tokkoffaadhaan indaganaa ammas kanamman keessa jiruun cufee faadhaan suuqii qaraqqareetan achinis cufee yoo namni na waames qaama cufaadhaan miree silaa hin jiru jedhanii dhaabbatanii cufee faadhaan salaatee banadha faadha bakka asuma akkana jiru daa'ima tiyyaallee quraanarree galcheetan kunoo bakka amma akkasitti bultiin haati manaa immoo biyya alaa waan deemtee jirtuu fi yeruma saniin bilbileetti hime ani isheetti illee jechaadha. Osoo hin qabatin itti himte moo qabattee qabadheera itti? Qabadhee akkuma qabadheeniin torbee osoo hin ta'in namni bakka itti hime dawwaleetiin jalqaba irratti bakka isheetti hime ani akkuma musliima ta'een jalqaba irratti itti hime. Karaa biyyaa immoo Mahmuud Abrahaam Kabiraa kan jedhamutu jira, abbaa kiyyatti akka namni jedheetiin jedheeni abbaa kiyyatti hin himini ani muslima ta'eera jennaan gammadee innis baay'ee nu jaalata. Duraan illee gaafuma amantaa kan keessatti illee waan baay'ee walitti dhiyaannuuf isatti illee himee haadha manaa akka miree minaa naan jedhe haadha manaa illee itti himeeraan jedheeni bakka du'aa itti si goonaa naan jedhe. Gartee amantii dhugaa kanatti rabbi akka ishee illee fidu du'aa isii goona minaa naan jedhanii masgiidatti illee siif siifnallee jaanii na gaafannaan akkana akkana haadhi mana kiyyaa ala jirti minaa jennaan bakka yoo qabaatte achumatti isiifillee yeroo ishiin deebitu shahaadaa akka ishiin qabattu du'aa itti si goona naan jaanii masgiidatti illee yoo addunyaa fi akhiratti gartee waliif bu'aa qabaattan rabbiin as siif haa deebisu yoo immoo addunyaa fi akhiratti waliif bu'aa hin qabaanne ta'isii caaltu rabbiin bakka si haa buusu naan jedhanii amma immoo deebitee jirti karaa biyyaa deebitee yeroo deebitu maatii bira waliin deemne achitti haasofnaa jennee waliin deemne amantaa isatti haa deebi'u jette isheen amantaa isatti haa deebi'u waliin jiraannaa jennaan ati yoo yaadni kan kee maali jennaan na gaafannaan ani amantaa dhugaa eegeen qabadhe adda baafadheetiin karaa amantaa kanatti dhufe rabbi hiyyaatu gaafa naan barbaade sanuu ta'uu hin dandeenye rabbiitu karaa kanatti kadhadheetan rabbitu karaa amantaa kanatti waan na fideefi adda baafadheetiin jira amantaa ragaa qabdu ka amantaa an amma qabadhee kana caalaa ragaadhaan naa dhiyeessuu yoo dandeessan qabachuudhaaf qophiidhaan jedheen ragaa wajjin an dubbiseera waan ta'eef ragaa wajjin naa dhiyeessuu dandeenyaan nan qabadhaan jedheen bakka yoo amantaa sitti deebi'uu baate bultiin keenya haa diigamuu jette isheen ati akkam jettaa naan jedhan bultii kan kee filattamoo amantaa filattaa naan jennaan ani amantaan filadhaan jedheen jibba isa isii qabu nan jaaladha garuu immoo amantaan immoo lubbuudha waan ta'eef osoo gartee waan hunda sun dhabee rabbi tokkicha qofa yoo qabaadhe rabbummaan kiyya narraa jaalannaan an irran kaan sababaa saniif daa'imati jallee fuutee masqalatti hiitee maal jettee Daa'imnis waliin islaamummaatti dhuftee ture. Ee daa'imni tiyya egaa islaama egaa isin na bira jirti mitire quraana immoo juuza sadiillee naa geessee turte. Mashallah qaraa turte iyyuu. Ee qaraa turte gobasi turte numaatu. Naa bakka daa'imni tiyya immoo ani rabbittiin amaanaa kan nadde rabbitti kan kan nadde ishee amini biroo baabaa keenya jechuun bilbileellee gaafadheen ture. Namni tokko tokko amantaallee walii kabajaniillee jiraachuullee dandeessan kajaa'ullee namni yaadaa kaasaa turani. Ani immoo waan kana sheekota gaafadhu malee ittiin seenu jedheetini ishee amini biroo baay'ee kana jaalannu rabbiif jecha gaafannaan kitaaban gartee inni kun ummata gartee kitaaban duranitti amanan san jedhee malee qaammaa kunfaan isaa ilma meeremin rabbis ilmas waan jedhaniif isaan kana hin ilaallatu naan jedhe waliin amantaa walii kabajanii jiraachuun hin ta'uu naan jedhe jibbansa amantaa san waan gartee qabduuf gaa du'aa isii goona rabbiin ta isii caaltu bakka si haa buusu naan jedhe ta ilmoo tiyyeellee itti himnaan ilmoollee rakkoon qabu naan jedhe ati rabbitti gaa ni jette rabbi amantaan gartee gaa bitamtee gaa mormarratti namatti hidhamtu waan hin jirreef rabbiin gaa onnee keessatti waan namaa kennuuf rabbiin kiyya insha Allah yoo rabbiin jedhe fuuldura islaamummaa irratti micoota ijoollee daa'imata ijoollee fiduu danda'a maatiillee isiillee rabbiin deebisuu danda'a du'aa'uma goonaa fi jedhama yaada alhamdulillah gaammoo kanumarra jira jechuun na. Amma irratti daa'imni haadha bira deebitee achitti immoo Haadha bira jirti. kiristinaa kaasanii. Ee Okay, kiristaana godhanii jechuudha. Ee na haadha bira jirti ammaan tanannaa. Yoo Amma rabbiin karaa dhugaa ifa godheef inshallah gaafa ofii waa murteeffachuu geette waan isii baasuu beekuu geette rabbiin yoo isiidhaa fedhe gara na deebi'uun isii waan hin oolle inshallah atillee du'aa godhii fi ilmoo kee illee maatii kee guutuyyuu mana kee akkasumatti fidee rabbiin rabbiin jaraa miti nu akkuma warra amantaa kamiyyuu akka guutuu isaanii gara na akka fidu hawwina waan ta'eef Eeyyee. maatiin ammoo sababa amantaatiif diigamuurra bakka takkatti rabbi haararuun islaamummaa kana rabbi haa kennuuf jenna. Isin seenaan isin lamaanuu kaastan seenaa baay'ee garaa nama boreessu. Baay'een illee namni waa irraa barata jedhee yaadu mashallah. Carraan deemee deemee si bira ga'eera. Guyyaan oolchaan qabu jettee yeroon kamimee akkamitti gara islaamummaa kana dhuftee dhugaa fi sitti ta'e maaltu ejjennoo si dhorkee amantaa dura keessa turte irraa obboleessa kee ilaalteeti moo bal'isiin akkasii waan as keessa jiru. Maatiin keenya illeen daranuu akka karaa bataskaanatti deemuun wal dhiibanii mangistuu jaaniiti isatti na kannanii isa wajjin bakka bataskaana deemee baradhamaa ture jechuudha. Achitti osoo barachaa jiru sanboota yookaan sanbattamaa keessatti beekta mazmuurii faadha barattaa maal jettaa wayita ayyaanaa faa taabotii kana faa naanneessaati. ሰዶም ስትቃጠል መርከቧ ሲበዛ ሊተወኝ አይሻም ሕጉን እንደዋዛ ሕጉን በማሰቤ አምላክ ፈረደልኝ የጣዖትን ካባ አውልቀህ ጣልክልኝ ጀኔ ፋደ ናኖን ገርሞኒ በተስካና ናነሳ ጅሩ ታቦታ የጣዖትን ካባ አውልቀህ ጣልክልኝ ጃ inni darbee okami kanuti immoo naannessu jiru kun okamiin tunis gaafii naga irratti uumaa deemti osuma jennu bakka achi intalti takka nu barsiistu jira isin sun hin deesse isii san laalla jennee deemne እንኳን ማርያም ማረችሽ maal jennee deebine immoo guyyaa kana ala lammadaa gaafileen tun na keessatti uumamte maariyaam እንዴት ነው ሰውን ልትምር የምትችለው jeetiin gaafii gaafachaa ture sanboo isaa maqaa walloonni keenya hedduu musliimoota faatu jira ijoollee musliimaa tanaatu gorsa faa jedhanitti shakkanii natti kaafaa bakka inni sun kan nu Akka barsiisu gaafii hin gaafanne jechuudha. yeroo sanitti jechuun yaadni kiyyanumaatu ijoollee musliimaa ka saahiba kiyyaatiin karaa amantii kiristaanatti afeeraadhaan yaada qaba. Garuu gaafilee isaan si gaafatan dura ifi gaafattee deebisa isaa baruu qabdu jechuuf gaafachaa ture. Isiinuu Iyesuus Kiristoos gaafa isin dhaltu isii eenyutu hiikee እሷን ማን ነው የማራት jeetiin gaafii gaafachaa ture. Tanaafillee deebisaan harkanne ammas ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ jedhanii maal jedhanii nu gorsan beektaa? San akkam ኢየሱስ ክርስቶስ እንዴት ጌታ ሊሆን ይችላል? ጌታ እሱ ፍጡር ነው እስቲ ፈጣሪ ነው ትንስ ጋፊነት ጊዜ ነው እሱ ፍጹም ሰውም ነው ፍጹም ጌታ ነው ነው እንጃ። ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ ነው። Ay, ፍጹም አምላክ ነው እንጃ። Hedduu baqa gaafin tun keessatti uumamaa turte yeroo hedduu baqa yoon isa tokkicha isas uumee Maariyaamaas uumee isa kanatti yoon amanee rakkoo qaba hin jee በአብ እኮ ማመን ነው እሱን እንድንታዘዝ ያደረገን ነው እንጃ። Nama abbatti amaneetu ilma kana jala deema, isaatu ilma kanatti akka amanu nu godhe jaaniiti karaa kanatti wanti jaanii baqa gaafilee kiyya kana na mataa keessa faana dha'anii na keessatti dhorkanii san booda achi gizeen galu ammas torbee lammatees akkanumatti gaafileen tun narratti uumamaa turte. Yeroon deebi'ee gaafii gaafadhes gaafii deebisaan harkan san booda karaa amantii muslimaatiin deebuu qabaa jee sammuu tiyya murteeffadhe. Hogguun kana murteeffadhu immoo waan kanaan beeku wanni ati sammuun keetti addee akka shayxaanni baasutti maatiin kiyya dhaga'an osoo ani islaamummaa hin qabatin. Gizee jimmanni gowwamma xaayiree jaanii ganta kan jira saayiba abbaa kiyyaati isa bira dhaqee akka inni islaamessuun gaafadhe. Hogguun akkana jiruun gaafa obboleessan kee baaraddiin illee karaa amantii islaamaadhaa dhufu abbaan kan kee hedduu nu shakkee nuun illee hedduu nutti aare saba saniitu waliin dubbifnu. Yoo ammaan tana immoo sii kana karaa amantii kanatti kan hin anfifte jaboo walitti aarraa nama sii godhaa naan jee. Nama biraa jechuudha. Nama biraatiin sii godhaa jimmata kana dabarsi jimmaa kaanii naan jee. Jimmaa kaan sanii hayyee jetti jimmaa kana dabarse. Jimaata malee shaadaa qabachuun hin danda'amu jedhani. Akkasitti amanama qaba maaliif numa ibaadaas numa godha garuu waa'ee diin kana biyya kan baay'inaani. Sanboota jimmata kaan san eeguudhaaf abbaan kiyya immoo na barbaadu jira. Osoo maqaa mana kan waliin hin gee ganda kan jechuun bakka hin bulee jechuudha. Ganda guutuu olgee ganda keessaa fagaadhe. Sammuu gizee jimmanni sun ga'u gizeen itti dhaqu inni sun nama mana huccuu qabaa uffata fiduudhaaf karaa Finfinnee kutee bakka jimmata ganaadhaa goonuu naan jee ammas inni saayibni abbaa kiyyaa kan jennu kun. Sanboota bakka ani hedduu natti dhagahame jimmata kaan ammas dhaqeetiin sheekaa jira sheeka tokko bira gizeen dhaqee kana wanti jedhu innis hedduu akka abbaa kiyya kana akka hayyuu seeraa tokkotti beekanii seera kana beekatti beekan gandi keenya seera kana beekaa. Waxmadii nu naqee nu hidhatti amanan. Sheeyni sunis islaamessuudhaaf ni sodaate akkas ati murteeffattee jirta hayyee qoy baqa laalleetti sii goona maal jeetuun jimmata kanas na dabarsanii jimmata lama akkasin na gizee na dabarsan jimmata sadaffaa immoo sheekuma tokkottis nama tokkottis ni muu jeetuma mataa kiyyatti murteeffadhe osoon islaameen abbaan kiyya na qabee dhiibbaa biraan irra geessisu irra islaamummaa qabadhe achi booda dhiibbaa hunda qeebaluudhaaf qophiidha jeetiin dhaqee laga wayiitu jira qaama dhiqadhee maal jee kee kara maskiidaa deeme saahiba tokko gaafa osoo barannu hojii jiru jira Aliyyi Mustafaa jedhanii isaa wajjin wal agarre. Eessatti deemte gisee ani bara akka jimmatti deema shaadan qabachuu barbaada. Ustaazatti immoo waan jaaniin irraa himan anis sodaadhaan irraa itti himtaa qofan jeen. Hayyee sirraa hin hima marhaabaa naan jeetu innis hojii deemne. Gisee maskiida deemnu ustaazatti ol ka'ee mucaan kun akka amantii islaama qabachuu barbaada. Karaa kana dhufee jedhanii itti himan achi ol na kaasanii shaadaa na qabsiisee achi karaa seenii shaadaa qabadhe karaa amantii islaamaa ol dhufee jechuudha. Adeemsa kanaan shaadaa qabatte baay'ee naannifamaa turte. Isin keessaa namni wayii nama akka sahaabaa duritti mudannoo guddaa mudatee baay'ee tumamee baay'ee hidhamee baay'ee irratti dhiigee wareegama guddaa kafalee jira jedhan. Eenyuun ilaata sun? Innis sunis anuma. Simaa? Mee irraa nu kaasii seenaa sun akkam Ogummaan ture? islaamii masgidaa bahu maayikii jira ganti keenyas dhaga'anii ummati jettis karatti itti himanuu haga mudhiin cittutti jechuudha ummati mucaan kan kee bara islaamii jedhan ummatuma islaama gandaatu jedhanii achi abbaan kiyya bakka daranuu qabsoo nammaatte mana namticha islaamis jalqaba itti dhaqee nama sii godhe jee sodaate dhiisanii dhaqee achi bulee abbaan kiyya odeeffannoo dhagee akkanaan achi bulee dhagee san booda achitti deema anuma riibaa keetiin barii karatti kara mana sheekatti gaduu deemu jira karaa irratti wal afaan dhufne san booda if duuba deebi'eetiin fiigee amma osoo fiigaa jiruu ijoolleen darasaa masgiida deemtu Sheekh Jailaan jedhanii kan karaa isa jira alima guddaa isa biratti deemu jiranii wal afaan dhufne ijoolleen eddan gaafa naan kiristaana san nabii akkan turan ijoo raaree keessa fa'aa osoo nutti taphannu fa'aa nu bira dabreen waan na harkan amma makaloota giseen irratti harkan gammadaniitu mana qabanii akkana waa dheessu jiru gisee harkan abbaa keessa na duubatti harkan dafaniitu osuma abbaan keessa hin naqqayin hedduudha isaan toora namti digdamaa kan gaan akka karaa guutanii yaanii tokkumaatu ana jala garagalee jedhu kun guutan akkasumas abbaa kiyya afaan isaa deemanii bira kutan inni kun immoo deemee ganda keessaa naanna'ee bakka gaara wayii jira taraaraa kanaan dabranii masgiida tokko na geessan achi na dho'isan amma osuma achi taa'u abbaan kiyya soonni inni waan jeerran tiibu wanta jaa san booda namticha nanti dhaqeen islaamessi jeen san abee poolisaan hidhe achi to'annaa jira jala oolchanii. Sheeka ati gaaf kan mana isaanii bulte sana jechuudha. Sheekoo san ta'e saahiba abbaa kiyyaa sana jechuudha. Keetuman qaxxaamurumaan itti dhaqee mana poolis xaabiyaa dhaqeetiin mana hidhaa seenee galgala duraan dhaqe sana inni wajjuma bullee guyyaa lammataa immoo isa qoratanii inni isin islaamessan inni na islaamessin. Ma akkamitti dhufte fedhinuma kiyyaa hin dhufe giseen jiru isanii dhaadaa baasanii anmoo hidhaan akaane. Ati maaliif hidhamta ree jechuun Jechuun fedhii kiyyaan dhufa eega jetteeti. Abbaa kiyyaatu Eega isa yeroo itti gadhiisaniiti himu, maaliif yeroo sana waggaa 18 hin guunne. Abbaan immoo akkam jeen, nama waggaa 18 hin guutin badii isaatii fi kana hundaaf maatiitti irraa gaafatama, nama amantii kiyya hin qabne yoo inni waa balleesse akkamittiin irraa gaafatamaa jeen. Poolisootiinis immoo hedduu abbaa kiyya walitti dhiyaatanii dhiibbaan isa jedhanumaa irra guddaa poolisoota musliimaatu dhiibbaa irra godhe, kan maqaadhaaf jechuun maqaa musliimaa baadhatantu jira. Isaanuma kana faatu nu tumee maal naan jee, amantii feete qabachuu gaafa waggaa 18 dabarte amantii feete pirootestaantii ta'e naan jaa. Amma immoo waggaa 18 haga guutuutti amantii abbaan keetti deebi'uu dandeessaa naan jaa. Gisee isaan akkas naan jedhanis haga waggaa 18 guutuu yakka dalagaa jettanii yoo kashakkitan taate mana hidhaa kana keessatti hin fixadhee waggaa 18 san guuttadhee ba'aan jeen. Kun jecha keetii miti naan jedhee natuma naqaa. Yakka takka malee waggaa sana hunda achi turu heddaati. Ani yaadni kiyya bakka amantii kiristaanatti deebi'ee maatii kiyyaa waliin jiraachuurra amantii musliimaa kana qabadhee mana hidhaa kana taa'ee achi booda immoo amantii kiyya maatii kiyyaan wal kabajnee jiraachuudhaan barbaade malee amantii kiristaanatti deebi'uu immoo hin barbaadu hin jeen. Maal si godha, uummata musliimaatu si gorsii naan jedhan, maal si goone sin jedhan, moo baajaa si binne sin jedhan jedhanii hedduu wanti jedhan. An waa takka waan siif goona hin jedhan takka hin qabanii. An amantiin kiristaanaa immoo amantii sobaa ta'uudhaan amanee jira. Amantiin keessa duraan ture amantii sobaa ta'uu wallaala maqaa amantii sobaa ta'uudhaan baree amantii musliimaa immoo ganaadhaan baruutudha yaada qabaan jedhanii. Achi bakka haga guyyaa 20 mana hidhaa keessa na tursanii. Sababa takka malee waan islaamummaa qabatte. Egaa arrarras boru wayyaa jaanituma jaboon atuma bakka shanshalataa hundi nutumanii maal jaanii akka asxaa hunda qabama asirraa hedduu kan nutumanii maal jaanii ummaan tiis gisee dhuftee ka dhiiga afaan irratti agartanii boochi garaan haadhaa gaawii danda'are isin gisee agartee ka boochi wanti jettee abbaan kiyya ummaa tiisitti makaa isinuu gaafa nu waliin hidhamte hunda qabdi ummaan ta'e jechuudha. Jaarmiyaa takka jaanii haga isii hidhanii gad lakkisantu jira jechuudha maatii ummaa tiyyallee jechuudha. Achi adaadaan tiyyas dhuftee maal jaanii guyyaa 20 booda mana hidhaati karaa tsabaayiidhaan soobneeti deebisnaa bakka jaaniin uleedhaanis na dadhabanii gisee gorsaanis wanta jaan na dadhabanii sammuutu gisee mana adadaa kiyyaa na galchan. Guyyaan sun saftiidha, aggaataamii ta'e akka tasaa saftiidha, haalatni immoo bataskaaya na geessu deema. San booda bakka adaadaan tiyya duru foon faa bilcheessu jirti mana keessa. እነዚህ እኮ ነው መተተኞች እነዚህ ነው እንደዚህ ያደርጉት ያኒቲ በቃ akkaan siirii wayii faa godhan matatii faa godhanii nuu kana wanta godhanii nu sabbakanii tokkotti amananii. San booda anis yaadi sidhaa kana yaa hedduudha ka isin nama jabduudha. Yaadi sidhaa waan hin beekneef amana adadaa kanan taa'u jeetiin ummaati jettee hasaase. Ummaan tiyyeeleen በቃ ልጄ ቤታችን ነው መሄድ ያለበት jettee isinis mana keenya galuu qabna jetteeti foon bilchaates osoo ibidda irraa hin bu'in mana sana deemuu qabaa jeetiin bakka iyyee didee. Ati foon isaaniillee na nyaachisanidha. Ani sodaadhe waan ta'eef mana na galchan amma. Gisee mana geenyoo qaba makriibaaf shaayii hedduu gisee geenyoo harka kiyyammoo hidhaadha jira. San booda Jechuun harka kan kee keessi hidhanii maalidhaaf? Ni bada jaaniti. Manuma hidhaa sanii hidhanii na baasanii bar. Jalqabumaa gisee mana na galchanii amma harka kiyya na hidhaadha. Nan fincaana gan na baasan jeen. Mana keessatti ol deebi osoo mana fincaanin. Lammata ammas gan na baasan. Maaliif fincaanuu dhabdee ummantii nan jetteemi narra dhaabbatanii akkamittiin fincaanan jeen. Lammata gabbaasaadha jettee na Sababa baasan. osoo hidha malee fincaa'uu illee hin Ammoo dandeessu. fincaanii ofii miti ani akkan itti ba'uun barbaadu jira malee. Maaliif haalata kana waan isaan murteeffatan waan hin yaadeef gisee ganna baasan narra achi garagalaadhan jeeni narra achi garagalan isaan kophee xiyyaachumatti hin baafadhe miilaan fiigee san booda. Abbaan kiyya hattuu qaba hattuu qaba jee yeroo san makriibaaf shayiitti namni kun addallee sin baafatu. Guyyaa sun Dukkana waan guyyaa ta'eef. saftiidha gabaa magaalaa Baddeessaati. Guyyaa gabaa waan ta'eef namnis nama horii faate nama faa waa haate hattuma dhugaa san sa'anii ganti guutuun na jala fiigan amma. Akka qottoo qabate hundi na jala fiigu jira. Ijoolleen darasaa wayiitis ni jirti. Na dura dura na dura bee ijoollee darasaati. Ijoollumaan mucuma. Si qabuu heddan hattuudha se'anii jala. Jalmaatu mucuma jalqaba masgida hojii dhee wal agarre Aliyyi Mustafaa jennu kan isaan kana wajjin darasaan isaan hojii jirtutu jira. Na dura ba'anii gisee na harkan na beekanii karaa naa baran isaan. Inni tokko immoo qottoo qabatee na jala fiigu na jala dhaabbatu hin deemu jechuudha. Hattuu si se'anii. Hattuu dhugaa see osuma fiinu osuma seenu caakkaa kana seene san booda muka wayii kan muramee gogee jira. Muka kana gufadheetiin lafa dhee. Sibituu kafee ganna kana. San booda giseen koofu lafaa waliin kan yoon kee ammas fiigus hin danda'u na qaba jeetiin akkuma hin ciise lafatti hafee. San booda inni barbaadee na dhabee deebi'e achiin ol ka'ee kamiila kanarraa dhiigni na yaa'u achi ganda keessaan deemee fagaadhee bakka darasoota san gaggaafataa ni hin beeku ijoollee gaafataa jechuudha. Nama gaafata karaa kanaatiin deemu jaan osuma deeme darasoota dhaqee darasaa ijoollee warra jimmaa tana hedduu jirani. Achiin harka dhiiga giseen irratti harka rifatan baay'ee rifatanii gaddanii shejjawaa jawaan shejjaatti jaanitti isheen tokko jira. Inni naawiidha qaraa gaara wayii jalatti zaawiyaa qaba. Naawiidha jeetii ganda keessaa ba'ee jira. Eessan bira na geessan ijoolleen. Achitti maqaa namni tokko sin harku jaalachi na geessanii. San booda maatiin kiyyallee maqaa ummaan tiyya baay'ee na rifattee foolisotiin waan achi na tumes waan agartee jirtuuf miidhamee jira jettee taamantii miidhaa kana wajjin mucaan baara gaan kana waan dhukkubarra boo'ettee hedduu tokko boo'aa turte. Galgalallee waan ta'eef lafti yeroo sana. Achi bakka sheeka imaama ganda keenyaa Shee Ahmad yaanitti jira. Isa bira dhaqanii ganditti nuuf deebi'u nuti amantii isaatillee irraa hin xuyinu barnootuma isatti haa deebi'u jedhanii. San booda baaraddiin keenya kanaa wajjin sheeyini ijoollee darasaa san bira dhufanii darasaan sun hundi garsiisuu idan bakka na dhoysanuu hin xuyinu akka nuti akkana akkana jedhanii ijoolleen jiiltee jechuudha. Muhammad Amin faa jedhanii Rashaad jedhanii ammas mucaa innis nama Islaamii warra Jimmaati. Isaan kana faatu jira. Aanaa agarsiisu sana baaraddiin uma fa'aa jechuudha. Eegasa kan nuti tuquudhaan deemnu aan obboleessaatti nan amantan ijee baaraddiinis Achi isheenii isaan hojii jiruuf nuuf fidanii zaawiyaa shejjii san fidanii achi na fudhanii mana na deebisanii. San booda guyyaa 15 akkana gisee gahu shejjeelaan jaaniitti biyya Baaleetti qubate, karaa Baaleetti jirjirate Baddeessarraa. Darasaan tun achitti barsiisaa aalima guddaadha. Karaa Baalee sanitti darasoota kana wajjin deemuudhaaf murteeffadhe. San booda achis gisee dhaqu aalima guddaa Sheekh Mahammad Sa'iid jaaniitti jira. Akka ilma isaanii na jaalatanii Sheekh Abdurrahmaan Hussein Faanaa inni suni dura matniilee isarra qaree ture walitti firaas isaan Sheekh Abdurrahmaan Husseiniin. Isa santu Sheekh Jeelaan sana achi galchee akka maatii sana ilaala, waan hin barbaadu hunda naaf godha. Kan inni nyaata amma nyaadhee mana isaatti gabbee fa'aa masgiidaa na yaamee afaan naa kaa'a. Muka jaartii sarrattuu na amanu naa'e akka sanitti akka Rabbiin maatii kanuma akka maatii kiyyaa naa kaa'e. Rabbi si hira jechuudha. Achitti ji'a 6 giseen gaa quraanaa kiyya buusee maal jee ummaan tiyya immoo dira kana hunda ba'uu jirti maal naan jenne, kunis dawwalee natti hime Baaraddiinis. San booda akka kan deddeebi'e kan quraana buusee booda kan deddeebi'ee waggaa tokkoof waa'ee kan taa'e, ammas Baaleen lammata deebi'ee usulaa akkana ka usulaa fi quraana irra deebii achitti koo qaree achiin karaa Finfinnee kanaan asoo karaa Dukaam Hamdii keenya bira dhufee jechuudha. Hamdii yeroo sana kiristaanummaa keessa jira. Yeroo sana inni kiristaanummaa keessa jira. Inni yeroo kiristaanummaa keessa jiru sanillee ilaalcha bareedaadha nuuf qaba. Yeroo hedduu ijoolleen teenya hundi tahaa hafanillee ilaalcha bareedaa nu qaban. Hedduudha wal jaalanna. Amantii irratti illee qiriin yoo jiraatte illee immoo ifirraa wal dhiibuun feenu. Inni yeroo sanitti illee na deeggara. Garuu jaartii isaa tokko amantii kanarratti akraarii hamtu akkasiin. Isin inni immoo baay'ee nu jaalata, akka isa bira jiraachaa ture waggaa takkaa fi akkan isa bira jiraadhe biyya deebi'ee, achi booda kara qobboodhaa deebi'ee ka quraanni isaa garas ture isa xiqqishoo na jalaa galee qobboo deebi'eetiin jalarraa kaasee quraana ammas buusee kitaaba kiyyallee achiin kaasee jechuudha. Baay'ee itti dararamteerta islaamummaa kanatti. Alhamdulillah. Yoo jechuun warroonni kuuwwan fakkeenyaaf Baaruddiin illee akkana kaasee Hamdii illeen mudannoo sirra xiqqaa mudatanii, baay'ee mudannoo sirra xiqqaa waan xiqqoo jedhamu mudatanii tarii isaan keessatti hafuudhaaf illee obsa dhaban jedhee yaadu. Ati garuu hanga dararaan kun marti sirra gahu islaamummaan kun yoo sitti hafe akkasitti tumamurra, akkasii hidhamurra, yeroo san hunda wareegama kana hunda kaffaluurra yoo sitti hafe maal rakkoo qabama Yeroo islaamummaan? sanitti wanni naan murteeffadhee amantii kiristaanaa amantii soba ta'uu eegan bareefu, amantii musliimatti eegan dhufe immoo amantii musliimaa tanas baruudhaan qaba jeetiin murteeffadhee, waan takka osoo hin bariin dhiyeessuu osoo hin taane itti dhiyaattee bartaa. Itti dhiyaadhee amantii islaamaa kan wayitamuun baradhuun qaroo baattuu darasaadhaa wajjin jiraachuun, ji'a takka darasaadhaa wajjin jiraachuun beekumsa sii taati. Beekaa deemta jalarraa waan Baraa dhageessu. Deemta daranuutiin jaalachaa dhufe amantii islaamaa amantii dhugaa ta'uusis daranuu kan yaqiinsaa yaqiinsaa dhufe. Osoo immoo jalqabumaa'u amantii kiristaana sanitti hin deebi'u osoo waan filatees, maaliif soba irraa deemte tokkotti hin deebitu. Innis soba ta'uu isaa amane, amantii isa musliimaa tan immoo barumsa ittiin qabu yeroo sanitti. Eegas immoo eegan bara osuma baradhu darasoota irraa isumaan dhagaa wantoonni dhaga'us bakka Rabbi malee gabbaramaan hin jiru, isan dhalchine, isan dhalanne, kana kan hundi barachaa dhufe. Sammuu daranuutiin keessatti jabaachaa deema malee wanni booda narraa hafa wanni jaamu sun hin jiru jechuudha. Osoo islaama ta'uu baatte maaltu sitti hafa jala, maal fa'aa dhabda? Waan guddaan dhabe dura wanni hin dhabu kan biraa maal ta'e, islaamummaa namni islaamummaa dhabe yeroo waan guddaa dhabe bara. Islaamummaa eegan harkadhe immoo waan guddoo takkan harkadhe, wanni narraa hafe hin jiru jeetiin amanaa jechuudha. Maal argatte islaamummaa argachuu keetiin? Gammachuu guddaa takkan harkadha. Sammuun tiyyallee boqonnaa argatte. Bakka alhamdulillah warra amantii musliimaa kanas hin qabatin yaa Rabbi as fidi jeetiin kadhachaa fi ture. Yeroo hedduu qaamtii kana fa'aa hin beeka. Maaliif ilaalchi inni qabus waan hin beeku. Yaa Rabbi isa kana fa'aa keessaafuu akkaan amantii islaamaa kanatti yaa Rabbi naaf jeetiin yeroo hedduu kadhachaa ture. Sheekota hundan kadhachiisaa fi ture. Alhamdulillah immoo inni illee karaa amantii kanatti naa dhufe. Hedduu zakka bakka daranuu gammachaa deema malee akka namni biraa dhufuun itti gam hawwa malee amantii islaamaa argachuudhaaf Waan itti gaabbuun qabu. Waan itti gaabbuun qabu jechuudha. Wareegamni kaffalte hundi gatii qaba jechuudha amma irratti. Gatii guddaa na biratti qaba. As boodallee yoo aarsaan biraa kan hin kafaluu jiraas numa kafala malee waan irraa duuba deebi'u hin jiru. Masha Allah. Wallahi ejjennoon kan kee nama hedduuf barnoota ta'a. Yeroo kanatti namoonni hedduun qormaata garaagaraa gara amantii kanaatiin isaan qunnamuu danda'a. Garuu immoo wanti isaan ta'aniif wanti isaan argatan waliin madaalu. Kuni qormaata addunyaati. Wanti ifaajaa jiruuf immoo bor jireenya dhuma hin qabne san jiraachuuf waan ta'eef. Jiddumaanuu isin afran keessaniinuu baga karaa amantaa jalqaba irratti dhalattanii karaa islaamummaa karaa amantaa dhugaa baga nagaan dhuftan. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenyaa, sagantaan keenya Riqicha Raggee guyyaa har'aas ammas akkuma itti fufetti jira. Viidiyoo kana yommuu ilaaltan like gochuu akka hin daganne jenna. Namni hanga ammaatti waa ofiin ibsin jira. Islaamummaatti akkamiin dhuftanii, amantaa irra turtan irraa akkamiin ejjennoo dhabdanii, namoota si dura islaama ta'an obboleewwan kan kee ilaaltee dhufte immoo akkami laata akkaataan dhufaatii islaamummaa keetii? Nama fakkeenya godhadheen qabu. Bakka wanti gaaffii natti ta'e gaafa nan kiristaanummaa keessa turu uummata qeessotaa gaafadhee ture. Qeessota bira deemteeti badii hagama duraa dalagaa turtes akkasitti himtee salaataa gasii kanan salaataa fi Kanaan waan gartee hundaa'u akkasitti Rabbiin dhiifama si godha. Haga jarri tilmaamanii si kennan jechuudha inni itti gootu. Akkamittiin badii kiyya kan nagaa dalagee akkamittiin beekee isaanitti himachuu danda'a jeetiin kaanis bakka inni kun gaafii guddaa natti ta'e. Sammuudhaan osuma isa bira amdii bira jiraachaa jiru bakka hooma dalagaatiif maatii kiyya dalagaarraa si keenya kottu naan jedhanii akkasitti deeme. Gizeen dhaqu achi saayibboon kiyya hundi isaaniitu musliima akka jiranitti nasiibee jedhanii tokko jira haalaan wal dhiyaannaa mana isaatti gizeen bakka ganda dhaqes manuma isaa wajji bulla. Waa'ee amantii islaamaa kana natti haasee bakka natti haasa'uu barbaade bakka akka gara amantii islaamaa dhufuuf. Ani immoo amantii islaamaa kanarraa amantii kiristaanaa kanarraa nan deebi'allee jeeyyaan yeroo sanatti. Bakka amantii islaamaa kana waa'ee amantii islaamaa gizee natti haasu an saayibban jeetiin sin bira dhufa waa'ee amantii islaamaa asumatti dhaabadhaa jeetiin itti dubbadha. Isaanis yeroo irra deddeebiidhaan bakka anumatti haasan gizeen guyyaa biraatis gizeen dhaqe uumama amantii islaamaa natti haasanii saayibummaan teenya achi dhaabbattee yeroo san keessatti mucaa Waluma jarri waa'ee amantaa sitti haasa'anii jechuudha. Bakka isaan hin barbaanne waan ta'eef gara amantii islaamaa na fiduu deeman jarri kan jeetu mana achuma dhaabee mucaa dhiira kiyyaa tokko jira malkaama kan jedhaniin kiristaanni yeroo baay'ee illee ganda keenya san hin jiru mucuma dhiira kiyyaa kana saayibbadhee bakka isin wajjin jiraadhaa jeetiin gizeen isa bira dhaqu wanni gaafii natti ta'e ammas Iyesuus geetaa noofaa jedhanii isumaan ittiin bakka ittiin dubbadhaa beektaa hoo jarri keenya kun Iyesuus geetaa noo jahat amanni ammas sillaaseen andum sost noo jahan faadha maali wanni kun jeetiin bakka gaafii baay'ee natti ta'e kophaa faa gizee hojjeteen anumaatu bakka inni hedduullee haasa'uu hin barbaadu anumaa itti haasee bakka itti haasa'a waa'ee amantii bakka amantiin kiristaanaa kun akkana akkana malkee akkamii gizeen itti dubbadde amma bakka Iyesuus Kiristoos abbaa malee dhalattuun yoo gartee rabbii isa taasisu taate Aadam haadhaaf abbaallee hin qabu inni rabbii tokkoffaa sun ta'uu qaba hin jenga egaa gisa gabbaramaa hedduu jira mire ammoo manni islaamaa rabbii tokkicha laa ilaaha illallah jedhaniituma rabbii tokkichatti amanii jiraatanii mire zibiriqiriqii akkanaa hin qabu gaa amantiin musliimaa waan ta'eef saahibummaa ijoollee sanii hojii dhaabe nasiiba sanii hojii dhaabe illee isuma walitti deebine innis waa'ee amantii islaamaa na keessa waan dhuftee jirtuuf shahaadaa jechuun barbaadan jira bakka manuma keessatti osoo namni tokko illee nun argin achuma keessa quraana na qaraasisa aliifa achumatti isuma biratti aliifa kana fixeewu sanboodaan mucaa sheekaalii jaanii tokko jira achi wajjuma galanii saahiba wal godhanii warra jimmaati achi darasummaa ganda keenya taa'u jira shahaadaa san gizeen jechuu deemu maatiin kiyyas akka hin dhageenyaadhaaf abbaan kiyya gartee baliyyaan kiyya waan jara keenya obboleeyyan kiyya kana dura godhan san anillee akka akkas hin goone jeetuma sodaadhe sheekaalii jaanii tokko jira isuma bira dheenee manumatti osoo gartee namni tokko hin beekne achumatti shahaadaa na jechisiise soomaninis dhiyaatee jira soomana kana duratti shahaadaa jeetuma soomana kana soomanuu qabaa jee yaade bakka achuma duratti shahaadaa jee namni tokko islaamaatillee kana dhaga'e hin jiru gizeen ummaati ifaa bira dhaqee barmaayee akkana kana jeetuma waa'ee amantii kana ittiin haasa'a bakka gizee namni biroo jiru immoo ittiin dubbatu. Hin sodaanne garuu ati obboleewwan kan keessa dura mudannoo baay'ee mudatanii kan irratti dhiigee jira kan irratti hidhamee jira hin sodaanne keessa keetitti. An baay'ee bakka ani iraan baay'een sodaadhe yeroo san keessatti islaamin wanni gartee masgiida dhaqeetu shahaadaa akka nama hundarratti jechuun barbaadiniif miidhaa isaan irra geessantu narra gahaa jeetumaan sodaadhe waan jiruuf uummanni islaamaa tokko dhaga'uu hin barbaadne gartee ibaadaadhaas ho'umatti osoo namni nan argine hin gochaa ture shahaadaa ergan jee booda bakka namni tokko nan beeku muwaadaraa jira ganta keenya masgiida keenya san muwaadaraa san irratti naan akkuma tasaa natti tolee bakka ijoollee namni hundi na biraa dhaga'eme mudawwara saahiba kiyyaa tokko uffadheetumaan muwaadaraa san irratti gizeen argamu namni hundi iyyuu baasee na laala kiristaanatti na beekanii Yoom akka islaamte quban qabanii? Nan beekan gaa'e oduun bakka gizuma guyyuma san maatii keenya geesse abbaa kiyya qofan abbuma kiyya qofaatan dhaga'e malee ijoolleen teenya taan sisaa illee hin dhaga'e keessatti aanu tokko jira sisaa bakka gizeen ganama mana galu maal masgidaa gootaa naan jee. Obboleessi kee? Hay dhaga'ee jiraasa jeetan rifadhaa. Caluman jalaa jee maal masgidaa gootaa siin jeenaan jee. Barra saahibban kiyyaa wajjin bakka seetuma qophii wayii jira sababuma sanitti hin dhaga'e malee waan biraatiif miti jeen. San booda yoo nama deebisaa biroo waan biroo itti haase na dhaafaa jeetuma sodaadhe biraa deemeetuman teegistii miseejii lan barreesseef an amantii barbaade yoon qabadhes nama tokko illee galchu amantii anumaa itti gaafatama sila amantii kiyyaan cinqamin dhiisiin jeen amantii anuma laallataa jeenutuman miseejii barreesseef bakka akkamitti an obboleessaati akkamitti nan laallannee tokko gartee waan akkasitti dhaga'ame callarraa jee bakka ganaa naan dubbatu. Ati xiqqaadhaa illee akka manaatti. Boodarra callaan jee naan odaa bakka anumattuu hin dubbatu gizee mana dhaqees anumattuu hin dubbatu. Boodaan guyyaa itti aanu gizee mana dhaqu ummaan tiyyas hayi anta mudawwara labsa ከልጆቹ ጋር እየሄድክ ነው አሉ። ምንድን ነው naan jettee na gaafatte bar dhageetiin jira waa hunda naan jette. Abbaan kiyya immoo beektaa baay'ee jirjira si ammas poolisota qaama seeraa kana wajjin hidhannoo qaba. Yoo dhagee nan dhiisu kutaa torban qaroo jira yeroo sana ammas seemisteerri lammaffaa illee dhiyaatee jira cufamuudhaaf. Kutaa torba biratti. San boodaan bakka bar wanni hin himeef yoon abbaa keessatti hime akka ijoollee ta'an godhe san si godhaa jeetan caljee malee dhaga'uu dhabeetii miti naan jette. Bakka erga dhageesseefuu ammas numa dhokeessiin jeen amma yoo abbaan kiyya na dhagee nan dhiisu. Calma jee jeenituman bakka akkasitti isiinis calma dhokeessite. Soomana san guutuu soomanaa beetuman achi bakka Sheek Kaalid siin jeessan kan warra Jimaa jaanii wajji galu tokko jiraami. Karaa Harargee baatti jijjiirratudha barbaade. Isumaa wajji wal mari'anneetuma Harargee baa hojii dhufne. Bakka Islaamoo kiyyas abbaan kiyya hin dhageenye, deemicha kiyyas hin dhageenye, ummaan tiyyallee deemicha kiyya ittiin himne maaliif? Eessa deemtame? Awwadaa deemne wajjumaan. Nama tokkotti hin himne, saahibban kiyya nama muraasa dhagee malee namni tokko hin dhageenye. Maallaqa isumarraa fuudheetuma guyyaan deemu deemu sana isuma qofatti nu baarraddiin qofatti hin dawwale. Maallaqa illee takka harkaan qabu ture. Sheekaaliduma sana irraa hin fuudhee akkasuma hojii deemne. Guyyaa kaan biyya naa dawwaltu yenni qarra hoo eessatti hafte maal naan jette naa dawwaltame barra deemeetiin jira Awwadaa hin jira naan jeen. Awwadaa gisee jaamu biyya fagoo takkatti beeyna ture nutu. Isinis akkasuma beeyti bakka biyyaa biyya takka gartee waan akkasitti dhaga'ame boochi kana. Baay'ee fagaatu garuu walirraa. Haga sa'a 8tti ni galte yoo. Boo'uu eegalte torbaan san guutuun immoo boochuu namni anatti gisee natti himan bara akkattummaa hin ta'e boo'uu jirti naan jaan. Garaan dadhabee anuu bakka ofirraa hin boo'u eegalee bakka garaan kun na badee. Boodarra bara maayee dalagumaaf hin deeme waa'ee qaraateetti illee maqaa ittiin dhooyne dalagumaaf hin deeme bara hin dhufa kana kana amatuma kanan ta'a malee hin dhufaa jennu obsisi akka isin obsituuf jecha. Qaamata san giseen quraana bakka baatuma torbattiin irra keessa deebiidhaa waliin baatuma torbattiin fixe. San boodaan darasummaa akkas taa'ee gad deebi'ee akkasitti bakka dalagarra si keenya naan jaan isaan. Dalagarra ayyee bakka Addisuu Hamdii bira deemeetiin wajjin achitti dalagaa kana jalqabsiisan jaan maallaqas erganii turanii maallaqa muraasuma erganii silkiidhaan bitadhee silkii barnootaaf na gargaara jeetuman achi ammas Hararritti hin deebi'e. Hamdii bira jiratti na quba qaba malee Harar jiratti na quba qaba maaliif? Anis waan hin dhokeesseef ammas barnoota irraa illee dhaamuu hin danda'a maaliif yoommaan xiyya na boche obsee qaroo Sila waan garaan sila sirarraa. Gaafa na wadaa turu san akkasitti na bu'aa turteemi garaan kiyyas baay'ee na dadhabeetin barnoota irraa illee shaakalamaatan ture yeroo san sababa sanitti akka isin ittiin dhagaamnee jeetuman dhokeessa namni tokko illee kan dubbate hin jiru akkasitti ammaan tana achi as jiratti na quba qabdi malee biyya san jiratti na quba hin qabdu sababa sanitti akkas dho'eessee. Amarratti ati iddoo biraa jiraatta jechuudha. Mee isin keessaa namni mudannoo addaa qabu, ani mudannoo addaa qaba, kaasumalee bira darbuun barbaadu jettanii irraa isinii kenna isin hunda keessaniifuu. Mudannoon an qabu lammatti eegan dhufee booda masgida deemuu kana waa'een yeroo baay'ee masgida hin deemu. Jummaa jummaadhaaf bichaadhaan dhaqqaba. Jummaa jummaadhaan deema. Yeroo islaamte sana. Zuuriin kun rakaa lama gisee jummaa gisee deemtu rakaa lama salaatama miti ree. Waggaa tokkoo fi wayii rakaa lama salaataa ture manattis kan isa silaa jummaan ta'e inni jira miti ree. Jummaa jummaa masgida lama salaatu barattee manatti illee lama salaatu. Bakka akkasumatti fakkaate guyyaa tokko mana bareedinitti rakaa lama salaateetiin ta'e beekte. Gisee akkam salaatte gisee akkam salaatte naan jedhan. Gisee akkam salaatte naan jedhanaan rakuma lamaan misilaa jeetuman itti himnaan rakaa afurii malee naan jedhan. Akkamitti rakaa afurii jennaan ani immoo gaa kana dura akkasitti Masgida salaataa salaataa. baatisan manatti illee akkasuma seetanii. Egaa akkasuma amma guyyaa jummaa jummaa waan ta'eef otoon guyyaa biraallee deemee ture nan hubadha ture rakaa laman akkuma jummaa sanatti fakkaatetan akkasittiin bakka inni jee. Gatii masgida deemuu qabu asirraa hubachuu hin dandeenya. Masgida deddeebi'ee namni waa hordofu waan baay'ee argatee galuu danda'a. Faatihaa dheeraa fudhadhe ammas faatihaa. Kuma garaadha. Nabi ka keessaa bidicha kana dhagaatiin jira karaa irratti gadi fiigaa jira. Faatihaa lammaffaa giteen dabale amma bineensichi dhufe mataa na bir narra ga'e amma. Kuma salaat ta'uu fi. Ana amma faatihaa lammaffaa fixadhe amma sadaffaa dabaluu dhorkaa ta'uu danda'a jeetanaan anaa jilba qabachuudhaaf suutan jilbatti deemaa jira. San dura wanni akkasitti si fudhanne silaa fuuldura deemuun dhorkaa akka hin taane fanaan sila akkasittan haramaadha lafti waan ta'eef akkasumatti yoo Irratti deeme dura godhee. Eega daba daban deemin malee diriiree waan deeme rakkoon qabu miti isa kana hin dhageenye gosaan dhiyoodha erga musliimaa seene. Salaata cabsuun hin danda'amu moo dhagee jira. Salaata wanni Wanni fedhe dhufee hin duuta guutuu. malee ibaadaa irratti nama duuta malee sara waan kana qabeenyi fedhe haa barbadaa'u malee bakka fuula rabbii dura jirta waan ta'eef bakka salaata cabsuun hin danda'amutti sammuutti waan fuuldura deemuu kanas hin dhageenye. Achii bineensi silaa dhufe silaa akka fedhe na haa na godhu silaa shaadaa qabadhee hin jira jedhee toon bakka kara jilbaanaa deemaa jiru. Nyaatamullee nyaatamu. Nyaatamu isaa nyaatamu jala muree bakka anarratti abbaa lama inni narratti akkuma wal geeni albaatii adii kana bakkoon salaatu kanarratti facaase addeesseera addeessee ofumaa fuuna dheessu seene. Sodaate ati gad jennaan. Of duba deebi'eeti amman tana bakka achii amman tana ofirraa gajjaree ofirraa jilba qabadhee silaa booda salaata salaatee salaamata giteen baafadhe lafa erga balleessee ooyiruu keessa balleessee jira bakka. Kuni ariisama rabbiiti baay'ee. Takka ani bakka ani kan itti gammadu hin cabsine salaata kiyya. Masha Allah. Faatihaa irra jirurraayis viidiyoon deebine booda bakka har'a booda garuu ooyiruutti sagaduun jedhee bakka gisee magriibni karoomanaa deemu wayya malee. Hin jiilte. Salaanni kun amma tana baduu fi jiraachuu isaa rabbi beeka garuu immoo anillee hin cabsine garuu rabbi haa beeku jedhee tuman manatti gale. Masha Allah mudannoo ajaa'ibaati. Alhamdulillah. An dursee kolfaa ture waan ati sirra ga'u beeku baadhullee akkanumaan tilmaamee kolfaa ture. Jalqaba irratti akka manaatti hangafni jira waan ta'eef Hamdiin haadhaaf abbaa isaatiif dhaamsa yoo qabaate waamicha yoo qabaate. Ayyee bismillaahi dhaamsa naan maatii kiyyaaf qabu bulaa kiyyas haadhaa fi abbaa kiyyas amantaan dhugaadhaa amantaa muslimaa akka ta'ee fi hubatanii dheessuun alatti nutillee ammaan tana karaa amantaa muslimaa kana waan dhufnee jirruuf rabbiin illee isaaniif illee gartee ibsa godhee akkuma gartee rabbiin karaa Fedhii keenyaan maletti, dandeettii keenyaan maletti, Rabbiin dandeettii isaatiin amantaa musliimaa kana waan nuufillee karaa amantaa kanatti waan nu fidee jiruuf, maanuu maatii haadha fi abbaa kiyyas, ummaa tiyyas, obboleettii tiyyas, obboleessa kiyyas, obboleeyyan kiyya gartee kanaafantu jira. Asumaan karaanis dhugaanis karaa gartee Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam, karaa Rabbi tokkicha haqaan gabbaramaan Rabbi tokkicha akka ta'e amananii, waamicha gartee ilmi isaanii karaa gartee dhugaa islaamummaa kanatti akka isaan dhufan asumaaniin waamicha dhiyeessuu barbaada. Firoottan kiyyas ka baay'ee wal jaalannu ni jira. Amantaa musliimaa kana, Quraana kana akka isaan dubbisan, Quraanni kun gartee isin hin barbaachisu, bira hin gahina, Quraanni kun sirrii miti jedhanii oduun adda addaa dhagaan kana itti dhiisaniituma, akkuma gartee Raayyaa Abbaa Mancaa, Rabbiin umrii dheeraa isaaf Rabbi haa kennu, umrii isaa keessa Rabbiin barakaa haa kaa'uu fi yookaan isa kamii dhugaan isa kamii dharrii baafadhu ta'e addaan barii dhugaa fi soba gartee adda baafatanii yoo barbaadanis amananii yoo barbaadanis kafaruun, eega waa tokko baran booda, osoo waa takka illee dhugaa kana addaan bariin immoo akkamatti dukkanatti deemuun tuni waan booda gartee yaa Rabbi gizee takka addunyaa irratti na deebisiin gaafa hin jirre san, guyyaa qiyaamaadhaa san yaadatanii, ilmi namaa gaafa gartee gaafa qiyaamaadhaa kana hundi jechuu lafeen tun jechuu lafa keessaa biyyee ofirraa harcaasaa gartee gaafa Rabbiin akkamatti nu kaasee foon keenya nurratti deebisee abbaa guyyaa murtii gartee san fuula Rabbii waan dhaabbannuuf, ammaan tanarraa har'a duna boru duna waan hin beekamneef, duutiin waan hin beekamneef, har'umaan tana akka isaan itti yaadanii karaa gartee addunyaa tana qofa jala fiigurra addunyaa fi akhiraas waliin akka isaan gartee qabatanii, booda walumaanuu milkooynee jannata gartee Rabbiin akka nuuf kennu rahmata isaatiin karaa nuti qabanne kanarratti illee, karaa gartee Rabbiin jaalatu kanarratti illee Rabbiin isaan adeebisuu jechuudhaan barbaadaa jechuudhaan asumaan. Dhaamsa keetiif galatoon ulfaadhu jenna. Hundi keenya iyyuu hawwiin keenya kanuma, nama karaa islaamummaa irra hin jirre, karaa dhugaa irra hin jirre, Rabbiin dhugaa kana galchee fi gara islaamummaatti fedha isaatiin haa fiduu jenna. Haadha abbaa keessanillee inshaallah yeroo gabaabaatti akka nama afuriin dhuftan, 40 taatanii dhuftanii akka miidiyaa keenya irratti interview yookiin immoo gaafii deebii waliin taasisnu abdii qabna inshaallah. Yeroo biraallee deebinee wal agarra natti fakkaata akkan tilmaamutti. Carraa dhumaan isinii kenna. Namni waan jedhu qaba, dhaamsa qaba, waan dubbachuu barbaadu qaba, waan naafee jira jettee yoo jiraate carraa isin haa kennuuti, carraa kanatti fayyadamaa, dhaamsa keessan dabarfadha. Carraan kun ammoo isinuma hundaaf, namni dhaamsa qaba jedhee kamuu fayyadamuu kan danda'u jechuudha. Namoota karaa amantii musliimatti dhufanii islaamummaa qabatanii jiraniif, isaan kun yeroo hedduu beektaa, namoonni amantii musliimaa qabatan maatiin keessan isin hin dhiisan, maal hin dhiisan jedhanii amananii irraa baqatan. Waan fedhillee yoo ta'e immoo maatii yoo dhiibbaa isarra gaggeesses, yoo si tumanis, waan fedhe si godhanis irraan fagaatanii jira. Yeroo hundaafuu jechuudha, yoo barumsaaf deemtes yeroo deebite, an akka mataa keetti amma faamilootiin kiyya yeroo isaan na tumanii maal naan jaanis, darasummaa deemeetiin yeroo darasummaa irraa dhufe yoo maayii namaa qubadhe itti dhaga'amarra tanan yaada isaanuma bira dhufa, deebi'ee boorsaa kiyyas qabadhee ta'u manuma keenya biratti hin bu'aa, kanarraa manuma keenyatti hin galaa. Isaanis garaan jabaatanii hanga Isaanis wanni isaanitti baay'ee itti dhaga'amu, yooniin deemee mana namaa dhaqee mucaan keenya kan nama biraateetti akka waan amananiitti daranuu kana adda dhiibamuutu dhufa. Yeroo darasummaa yoo qaraatiidhaaf deemanis, yeroo deebi'an maatii biratti akka deebi'anii maatiitti isaan firaas dhiibanillee ati immoo itti siquu qabdan jedhanii, namoonni amantii musliimatti dhufan isaanii maatii isaanii akka maxxanfatanii isaan akka ofitti qabatanii. Maashaallah, dhaamsa bareeda. Warri islaamummaa dhuftanii yeroo gabaabaa keessatti islaamummaa irra jirtan abdiin kutatina, maatii keessan jaaladhaa, hammadhaa, kunuunsaa. Ani dhaamsi kiyya warra amantaa duraan dhalootarra warra jiranii fi warreen duraan amantaa keessa akkuma dhalateen waliin jiru, inni sila isaan sanni wanni naan jedhuuni, ummanni sila amantaa islaminaatti warreen deemu kun kan ka dhufe kun gartee haruun amma dhufe kun isaan san ni laallata. Maaliif ni laalla? Isaan kan hin daawwata. Maaliif adeemsa islaminaa kan isaan kanarraa hin daawwata? Bakka garii garii irratti gariin aalima jennee warreen sila isaan kanarraa wayii baranna jennee eenyu tokko gariin kan wal qabuuf faayan garra kanneen kun immoo warra gartee amantaa islaamatti gana dhufu deemu yaada qabullee achitti of dubatti hambisa waan ta'eef, isaan islaminaa akkanaa jedhee maaliif yaada akkasitti waan haamilee qabullee akka duban deemne, kanneen warreen gartee islaminaa irratti yoo wanni jiraate akkuma shari'aan ajaju sanitti wal waamanii zanni yoo taate haala kana wal gorsanii karaa wal deebisuu, akka warreen akka amma haaruun amma dhufe kunillee gaafa dhufu masgida gaafa dhufu ilaalcha gaarii gaafa arge daran gammadaa deemu, islaminaa kan irraa hin ture iddaan irraa hin ture jedhee akka inni gaabbii daranuu cimaa deemu ta'a waan ta'eef, jaalala akkuma Quraaniin nu ajaju sanitti haala sana irra akka jiraannu, kar tokkoon immoo warreen islaminaatti warreen dhufe kun immoo maaliif akhlaaqa duraan qabnu sun islaminaan kun jijjiiruu qaba. Akhlaaqa duraan qabnu yoo amala duraan qabnu sun amala badaallee yoo ta'e, erga islaminaa dhufne immoo warreen gartee nuti islaaminaa keessa dhufanii jarri kun islaaminaa kana maatiin silaa islaaminaa kanaan seeniin warreen akka ittiin duraan baraa dhagaa turre, islaminaan kun akka waan badaatti dhagaa turre, garuu immoo islaminaan immoo gaaritti jabeessuu, jaalachuu, amantaadhaan qoqqoodee nama jibbuu kana waa hunda hin qabu. Kan qabu inni tokkummaa amantaa biraallee yoo taate haala gaariitiin simattee hanqina isaa wajjin ofitti qabdee ilaalcha isaa jijjiiruu danda'u, gorsitee karaa deebisuu danda'u. Haadhaaf abbaa kan keetiifis maatii keetiifis ilaalcha duraan qabdu san daran caaltee argamtee isaan sana deebisuu danda'u. Maaliif saniifuu warreen garuu maaliif waan gaarii irratti wal gorsine, waan gaarii irratti akka agartee nama kaaniif illee fakkeenya taanee, akka uummanni sahaabonni seenaa gaarii dalaganii dabran sanitti, hamma lubbuun jirru kana keessatti qabeenyiinis diin islaamaa irraa nu deebisuu hin qabu. Roorroon fedhe sun islaamina irraa nu deebisuu hin qabu. Namni Rabbi qabu waan dhabe hin qabu. Ilmi namaa immoo dursa Rabbiilleen Qur'aana kattee ayaata bu'e keessa iqra buuse, baradhaadhaa buuse waan ta'eef, barachuun immoo gisee baratte barumsi sun immoo kararra si kaa, kararratti si deebisa. Musliima erga ta'an, namni tokko erga musliima ta'e ofii isaatiif akka barbaade ta'uu hin danda'u, akka musliiminnaan isa ajaju irratti deemuu danda'a waan ta'eef, warra isliminnaa isa irratti dhaabbatee deemu Rabbiin musliima guutuu Rabbi isaa taasisu. Isinillee gamanumaanuu wanni isinillee galata galfachuun barbaada. Nu waamtanii iddoo kanatti, nu waamtanii kanatti, nu yaada keenyaa fi haala wanta qophii kana waan nu yaamtaniif, nu akkasitti yaada keenya waan nurraa bartanii nu afeertaniif baay'ee jazaakallaahu khayran, dhaamsa kiyya kanuma. Carraa galateeffannaa kana isinii kennuudhaaf akka carraa ta'e nama afur waan taataniif, namoonni isin galateeffatan baay'ee hedduu ta'uu danda'ani. Kanaan wal qabatee namoonni oolmaa isinii oolan, jireenya keessatti bu'aa bahii fi rakkoo fi gammachuu isin qabdan keessa namoota isin wajjin qooddaman, namoota isin cinaa jiranii fi kan gara fuulduraatti isin cinaa dhaabatuuf yaada qabanillee, nuti isin wallaallus, isaan isin dagatanis, isin galateeffachuuf carraa dhabanis, an bakka isaanii bu'ee akkasuma immoo akka nama musliima tokkotti galatooma, ulfaadha. Rabbi isinirra haa jaalatu. Maqaa keessan dha'uudhaaf yerootti nutti xiqqaate, nu of kolchaa, afoo inaan isiniin jenna. Bakkuma jirtanitti namoonni obboleewwan keenya kanneen beektan tokkoon tokkoon oolmaa isaan biraa qabdan galatooma, ulfaadha jenna. Ani amma immoo carraa ofii kootiif ofii kennee, istuudiyoo keenyatti argamtanii, waamicha keenya kabajjanii, gaafii nu kaasnu tokkoon tokkoof osoo hin qusatin yaada qabdan hunda nu geettanii, akka barnoota nu dabarsuu danda'utti, akka gurra hawaasaatiin mi'aawutti seenaa keessan waan nu kaastaniif galatooma, ulfaadha. Imala guddaa deemtanii dhuftaniilleedha. Herrega waan deemtanii dhuftanii Rabbi isin haa galchu jedha. Anaa wajjin sagantaa kana fakkaatu geggeessuu kiyya gammadduudha. Nama afur, nama afur keessaa immoo nama hedduu arge, nama hedduu isin keessatti arge, nama hedduu liqimsitanii garaa qabda waan ta'eef, masha Allah, Rabbi itti isin haa dabalu jedha. Anaa wajjin xumurree jirra. Galatooma, ulfaadha. Imala nagaatti naa gala. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.